Hayyee. درس تفسير سورة المائدة آية 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Aya. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتل عليهم يجوم يوم تقرر قرية. واتل يجو يا نبي محمد ما قرية على هؤلاء الحسدية يبر أمة يهودا حسد قنر قرية من اليهود وأشباب يهودا تابي قرتي نمي سان فقات هندر قرية. أما قرتي قصة قرتي وجرا قرتي إلما قرتي آدم خقرتي ولا جيسي خنا خطوك توك جيسي خنا سوا مالتي سوا حسديتي يجو سوا جبنساتي يوخان سوا بغدي تكون لما تكو خبدين قبل أجيسي خنا. Mee gartee ummata haasida kana jee ummata yahudaa haasida kana amma nama biraallee hisdiidhaan garaan gubatee kuma nama gartee nama zulmii nama dalagu nama roorrisu kana mee dubbii kana isaan irra qaree jebbaleesso akkana jawwatullah alayhim jechuun ummata kana irra qaree mee yahudotaa fi nama isaan fakkaatu hisdiin garaa guutte kana irra qaree jee dubbii warra asiin dura warra gartee duba hisdiidhaaf jecha ilmaan aadam keessaa tokko obboleessaa nagiyaa ajjeese jee bugalaafate jebbaleesso. Watuluu alayhim mee isaan irra qaree jee boonna baabnee aadama ilmaan oduu gartee ilmaan lamaan aadam isaan irra qaree jee khabar waladee aadam min sulbihi alarraajihi jechuun gartee warri gariin jettee ibni aadamaan kun ilmaan bani israa'el warri jiru jira. Qawliin jabaan amma ilmaanuma aadam kanuma aadam dhalee jechuun baleessa kan duyda isaatirraa kan gudeedaa jechuun bilhaqii jechuun haala kooni kan mutalabbisan bilhaqii haala haaqa saayibtaati irra qaree dubbii haqaati dubbii haqiiqaa kana irra qaree jeemme har'a gorsa fudhatanii jee bar namni hisdiidhaaf jecha kun achirraa gartee achirraa eegaltee jiru bugdiin yookiin hisdiin waanyummaan achirraa eegaltee jeeni bar bilhaqii jechuun haala kooni kan mutalabbisan bilhaqii irra qaree jeen buleeso liya'lamuu akka beekanii bali hikmata fi ma shara'u Allahu waan rabbiin karaa godhe kana jee bar fi qaabil bugaati min al-afraadi wal jamaati mata matattis akkasumallee akka waliigalaattis rabbiin waan karaa godhe kana akka beekanii bee. ويفقه أن بغي اليهود على الرسول والمؤمنين ليس قرتي من دين في شيء، وإنما ذلك والنسان قرتي دوا من تسلم خنيدنيف وإن أمتي أمنوا دبني ما بينان بغدي يوخين جبن سي يوخين وانيما نموت إلمان آدم سن خيسا تكو قرتي سواسي تبيج إسيب ججة obboleessaa galaafate sanii jebboleessa kuno إذ قربا قربانا. إذ قربا jechuun gartee mee watulu isaan irra qaree jebboleessa. إذ قربا wayita gartee dhiheessan jeebar قربانا jechuun waan dhiheeffamu tokko guu dhiheessanii jebboleessa. واتل عليهم isaan irra qaree jebboleessa. إذ قربا jechuun wayita dhiheessan qissaa yeroo isaanii jeban ليعتبروا ka gurfamanii بها حين قرب jechuun gartee guu dhiheesse كل منهما isaan lachuu guu dhiheessan jee قربانا jechuun gartee sadaqaa jechuun guu dhiheessan sadaqaa takka guu dhiheessan jebboleessa. بأمر أبيهم jechuun abbaan isaanii isaan ajajee. Warri asin dura gaa waan takka guu dalagan waa'ee takka dhiyeessanii wanni sun qeebalamuu siidhaa ibidda samii irratti bu'ee gubaa jaan. إذ قربا jechuun gartee duba guu dhiyeessan jechuun قربانا jechuun sadaqaa jechuun waan rabbi dhihaatuudhaaf jecha godhamu takka jechuun waan rabbi dhihaatuudhaaf jecha godhamu wanni ati gootu sirraa qeebalame ibidda samii irratti bu'ee guba jangagga kan himaa warra asin dura dabreessan yaabaleessa. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. تقبل من الآخر. من ذبيحة أو صدقة jechuun ذبيحة ta'uu danda'a waan qalamu ta'uu danda'a wanni kun awwana waan sadaqaa biraallee ta'uu danda'a jechuun tanaaf jibba. فتقبل من أحدهما فتقبل jechuun haqee balame jee من أحدهما tokko isaan lama irraa haqee balame ولم يتقبل من الآخر jebbalesa. فتقبل amma gaarii qeebalame mala tokko badii maal qabame tokkorraa qeebalame tokkorraa qeebalamuu dhabuudhaaf lafaa ka'ee akkumatti akka tiyya qeebalamte ta'e dhabdiyyee qeebalamuu dhabdiyyee gurbaa hochiisee jechuudha. Amma walumaan husdii eenyu waanyummaa jechuudha. Waanyummaan achirraa eegaltee takka yahudaa akkana gootu sunis nama biraallee takkana godhaa jirtu suni waanyummaa gartee duba obbolee ono ilmi aadam sun sababaa itti obboleessaa ajjeesan sanii jebboleessa. فتقبل jechuun ka qeebalamte من أحدهما tokko isaan lamaan irraa jebboleessa. Haabil jedhin gaa'e haabil irraa qeebalamte jaan ولم يتقبل من الآخر jechuun gartee qaabil kajaamu san irraa ka gartee kan qeebalamanii jangaa sababaan jangaa obboleessoo yoo deesan gaa sababaan itti haadha jan dubbii ajaa'ibaati bara. Amma gartee hawa haa lakkuu lakkuu dhalti jambo lakkuu lakkuu maal taati deesii jechuudha lakkuu lakkuu deesii tammoo namni namaa waliin wanna jee kuni wal fuudhuun ta'u uguutu danka addunyaa irra ilmi namaa jira isaan wana bire taani intala taani hojii dhalatte hakaani hojii dhalatte mata fuudha jechuudha. Akkasii maali isaan warra achisi goonii bire akkasii walii kanna turan. Amma kana tokko hojii dhalatte maali hojii dhalatte tuni tasilaa hojii dhalatte tokko ni bareeddii tokko immoo maal ta'a tokko fokkottuudha akka jaanitti hin bane tokko fokkottuudha. Amma adam maal godhaa jeen tokko yaa'ii goonaan ka tokko yaa'ii goonaan tanuma hojii dhalatte naan fuudha jenni tanuma hojii dhalatte naan fuudha jee tun sun akkuma hin taaneef tanuma hojii dhalatte naan fuudha jee aboo gartee qurbaana adam maal godhaa jeen amma waa dhiyeessaadha qurbaana hojii godhaadha waa qalaa jennaani. Fidanii dhiyeessan gaafo. Oguu waa fidaniif tokko Rabbi ma godhe boo. Tokko Rabbi sodaatu qurbaanni isaa maal ta'e jira? Qeebalamee jira. Tokko qurbaanni isaa diddi hundi nima. Qurbaanni isaa qeebalamuu dinnaan amma waanyummaan eegalte jechuudha. Hayi, akkamitti lafaa kee akkamitti tasaa qeebalamee itti jediitti. Amma badii isaa qaba, inni badii qaba gurbaan kun. Badii takka illee qaba. Waanyummaa qofa jechuudha. Lafaa kaatee jibbansa qofa yookiin hegdii qofarraa kan ka'e obboleessaa jechuudha. Akkamitti qeebalamtee tasaa diddiirraan lafaa ka'ee ajjeese. Kanaafuu danuu wanni Rabbi asitti dubbatuuf gaa Yahuudonni osuma beekan jechuudha. Nabi Muhammad akka haqaa ta'u oduu beekan waanyummaadhaaf jecha bughdan wa hisdan waanyummaadhaaf jecha Nabi Muhammad amanuu didan. Warri Rabbiin qissaa kana isaan irra qaree jiru isaanii warra isaan fakkaatu hunda waanyummaan tachirraa eegalte sani. Ilma namaa kun badii takkaan maletti dhiiga nama ganneessuu turte kana jeete Rabbiin kana himaa haa gorsa irraa fudhatanii jedhe. Lakku lakku wal fuudha, lakku lakku waliin fuutu, warri jiran waliin fuudhu jedhan. Kamtu fuudha? Kunis kaan fuudhaa malee amma inni kasilaa tanuma hojii dhalate tanaan fuudha malee tuun sannaan taane jedhee malee kun. Shari'a fallisi kan shari'a gaafasi fallisi malee jennu. Akka jaabutti kaa. Akka jaabutti simu jira malee akkana jee malee fataqubbila min ahadiima walam yutaqabbal. Fataqubbila jechuun gartee ni qeebalame jee min ahadiima tokko isaan lama irraa ni qeebalame jee walam yutaqabbal jechuun hin qeebalamne min al-aakhir ilaalama. Kaa irraa qeebalamuu dinnaan maal godhe immoo kun tokko irraa qeebalamuu dinnaan jechuun Qaabil jedhanii gaama karaa qeebalamuu dinnaan kana Qaabil ka jaansanii obboleessa. Qaala la'aqtulanna. Qaala maal jalaal hizda nama bugdan lafumaa keetuma gurbaa badii hin qabne jechuudha. Gurbaa badii hin qabne hayi tiyya akkamitti tee qeebalamtee tiyya qeebalamuu didde lafaan isiin ajjeesaa jeen jechuudha. Gurbuma nagayaa ka badii takka illee hin qabne kana jechuudha. Bugdan amma hizdii kun amma Rabbiin gorsa ilma namaa hundaaf akka taatu akkuma lafaa ka'ee namni akkuma zulmiidhaan yookiin waanyummaadhaaf jecha badii meeqa akka raawwatu. Hadiisa keessa Nabiin alayhi salaatu wasalaam ilmi lubbuu ilma namaa kana ka zulmiidhaan baatu hanga guyyaa qiyaamaatti jechuudha. Hanga guyyaa qiyaamaa lubbuu ilma namaa zulmiidhaan baatu hunda ilma Aadam ka karaa godhu zulmiidhaan nama ajjeesan jechuudha. Ka karaa zulmiidhaan karaa malee hin taane nama ajjeesan qooduma irraa qaba jedhe. Qooduma irraa qaba jedha. Ka guyyaa Rabbi irraa lubbuu akka lafarraa dhumtu kana namni akka lafarraa duguuguma kana inni maal godhu jedhe guyyaa Rabbi irruma toohamaa jirti jedha. Tanaaf jedhe tanaaf dubbiin yaa dubbiin jajjabduudha. Walam yutaqabbal kan qeebala min al-aakhiri kan irraa jechuun wal qaabilii akka boruhumaa jan. Lam yutaqabbal minhu qurbaanuhu li adami taqwaa laale. Maal ilma sabaa irraa qabaluu dhabdeef soda hin qabne inni kun. Rabbi sodaatu jechuudha. Nama ikhlaasa hin qabne nama Rabbi sodaanne waan ta'eef Rabbi irraa hin qeebaline. Kaan ammoo nama Rabbi sodaatu sadaqaan isaa irraa qeebalamtee jee obboleesso. Akkamitti qeebalamtee tiyyitii diyyeetuma obboleessa ajjeese obboleesso. Akkana jeewaa. Qaala innamaa yataqabbalu. Allahu minal muttaqiin. Qaala duba gartee duba. Laaqturan na kanni jennaan laa. Dubbii jabeessee bar. Wallahi siin ajjeesaa jee. Akkamitti qabnatti jedhanis lafarraa anis ajjeesetuma si kochiisa jennaaniin qaala gartee gurbaan kaan ni jeen duba. Obboleessaa kun ni jeen jechuudha. Maa dambii aboo anti badiin tiyya maalii jeen jechuudha. Aboo rakkoon tiyya maali? Lakkinni kiyya na ajjeeftuun maali jeeni bar. Alladii hamalaka alaa qatli wani na ajjeeftuun maali jeni jee bar. Fa'inna adama qabuuli qurbaani wanni qurbaani kee hin qeebalamiif naa wajjii walitti hidhaan qabu. Lubbuma tee ibsi gaali malee teessumaa sodaa hin qabne tun mallattoon yoo Rabbiin sirraa qeebale ati nama Rabbi Rabbi silaa nama Rabbi sodaatu irraa qeebala Rabbi yoo sirraa hin qeebalinis gartee ibsi gaali malee wanni badiin tiyya maali jeen jee tanaaf qaala laa aqtulanna inni jennaan maal jeen innamaa yataqabbalullahu minal muttaqiina yaa obboleesso an badii takka maaliin qabaa rakkina kamiin qabaa na ajjeefta yoo sirraa qeebalamuu baattees rakkina keeti siira sodaa Rabbi hin qabne mallattoo nama Rabbi sodaatu irraa qeebalamuu zaahira buutee ibiddi waan gubuudhaan beekani ati yoo sirraan qeebalame badiin tiyya maali jeen jechuudha. Tanaaf gooftaa innamaa yataqabbalu Rabbiin ka qeebalu jeen minal muttaqiina. Warra Rabbi sodaatu irraa Rabbiin qeebala. Ati wani sirraan qeebalamee taqwa hin qabne jechuutti hime jechuudha. Imma yattasifu jechuun bitaqwallaahi wal khawfi niqaabii jetti tanaaf gartee duba nama Rabbiin sodaanne malee an badii tamiif gartee badii tamiin qabaa hin ajjeefta jeen baleessa. Hayyee. La'in basatta ilayya yadaka. Akkana jeen amma laal. La'in basatta ilayya yadaka jeeni bar. La'in basatta jechuun yoo harka nan laattellee jeen na ajjeesuudhaaf jechuudha. Yoo ati harka nan laattee sin ajjeesettellee ani ammoo harka sitti laadhu jeen. Atummaan gartee badii dilii tiyyaas ta na ajjeesuutis jechuudha. Dilii tee tanaan duraatis walumaan gartee ibidda seenta malee ani harka sitti laadhu jeen. La'in basatta jechuun jettu yaa booni yoo na diriirsite jee bar ilayya gara kiyya yoo diriirfattellee jeen yadaka harka kee litaqtulani jechuun akka na ajjeeftuuf jechuudha. Na ajjeesuudhaaf jecha yoo harka kee nan laattees Yookiin harka keenya diriirfatte illee jen maana jechuun gartee amba waan taane je bibaasitiin jechuun ka diriirsu hin taane yadii jechuun harka kiyya ka diriirsu hin taane ileeka gara keetti ka diriirsu hin taane kana jechuun yoo itin ajjeessu tattaaffii gootellee an badii takka qabu badii hunda atummaan fuudhu galiin malee an kana keessa ittiin hirmaadhu jeen la amma firraa illee deebisuudhaaf jee silaa firraa illee deebisuun ma danda'a barne tanaafuu laa maana gartee hin taane jee abbaleessa bibaasitii yadii ileeka yaaqtulaka famaana bil mujaazi laka jee ala sayyi'ati bi sayyi'ati mislaa jeen fazaalika laa yattafiqu maa shamaa'ilii Wasifaatii jechuun haala amala gaarii kiyyaa wajjin walitti hin deemu jedhe. Iz lastu mimman yattasifu bihadhihi sifati al-munkaraa jedhe. Allatii tanaafi taqwallaahi waan taqwaa rabbiiti faallisu kana wajjin walitti hin deemu jedhe. Inni akhaafu Allaha rabbii sodaadha rabbal aalamiin. An rabbii kiyyaan sodaadha atummaa waan rabbi lubbuun teetti si ejje godhi malee an gartee si wajjin gartee waan akkanaa kanatti hin hirmaadhu jedhe obboleessa. Haaya. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك. Akkana amma kanatti eega dubbate booda maal jedhe? إني أريد أني fedha jeellan. ثم قفى garteen على عزته البالغة ونصائح النافعة بالتذكير بعذاب الله. Aboo gartee qixaaxa Rabbii sodaadhu jeeti yaadachiise jen, qixaaxa Rabbii kana sodaachise. قبل أن qabu gartee maanta yoo inni irraa qeebale hulbuu isaa qeebalteme jeeti nasihaa yaadeef hima. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك jeen. إني أني أريد jechuun gartee obboleessoo أني fedha jechuun أقصد jechuun بالابتعاد مقابلتك harka isin laachuu dhabuu kanaan ogguun gartee yoo ati nan laattellee harka sitti laadhu ogguun juu kana أني fedhaa jeen. Maal jennaan? أن تبوء ati deebuudhaan barbaadaa jeen boo بإثمي diliin ajjeesuu jechuun. بإثمي kun maali? بإثم قتلي jechuun diliin ajjeesuudhaatiin jechuun balleessoo. وإثمك jechuun dilii kee ka duraan qabduus jechuun, dilii ka duraan qabduutii fi diliin ajjeesuutis atummaan akka deebituun hin barbaada jeen balleessoo. إني أريد jechuun إني أقصد jechuun من مقابلة الجريمة مثلها من عدم jechuun waan hin gartee jariimaa kee kana wanni si dura dhaabbanneefan dilii tee tan ajjeesuutis ammaasoo dilii tee ta duraan dalagattee jirtus fuutee waliin gartee ibidda galuu feennaan deemite itti bobbee jeemboo. أن تبوء jechuun deebuu je بإثمي jechuun بإثم قتلي قتلي kayyaa ammallee dilii ajjeesuu keetii fi وإثمك jechuun dilii kee ka duraan qabduus jechuun وإثمك الخاص بك jechuun الذي كان من آثام gartee آثار عدم قبول durumaanuu wannummaan sadaqaa sirraa qeebalamuu dhabdeefu jeen bara dilii biraa qabda, dilii tee duraan qabduu fi tan ajjeesuutis walumaan fuudheetummaan ibidda kutiin jeemboo hayyee. فتكون من أصحاب النار. Akkana jebbaleeso. فتكون jechuun gartee duba akkana jebbaleeso. فتكون jechuun gartee فتكون فتصير jechuun gartee akka taatuun barbaada jeen. من أصحاب النار jechuun gartee warra ibiddaarra akka taatu أهلها في الآخرة وذلك جزاء الظالمين. Gartee silaa'uu jeen gartee kuno namni badii dalagee gartee maasiyaa isaatiin itti dhage galanni isaa jahannami. Warri gartee zulmii dalage, namni nama ajjeese akka keetii kanatti karaa malee nama ajjeesu booddeen isaa jahannami. Akka ati ibidda achi galtuun barbaada. فتصير بسبب ما حملت من الإثمين من أصحاب النار warra ibidda irra akka taatu. وذلك jechuun duba gartee ibidda galuun sun جزاء الظالمين. جزاء jechuun galata, الظالمين jechuun warra lubbuu isaanii miidheeti, ammallee kan nama biraa miidhuuti. Akkuma ati gartee nama miidhuun zulmiidhaan ajjeesu deemtu kana jeen baleeso akkana jee baleeso kana wakeenota. وقد سلك gartee في عظته gorsa isaa kanatti وجوها تأخذ بمجامع اللب gorsi gaamani kan iddoo gorsee jira. ويرعوي ويرعوي لها فؤاد المنصف. فقد تبرأ من كونه سببا في حرمانه من تقبل القربان. Ammallee an sababa tokkollee harka keessaan qabu qeebalamuu dhabuu keessallee harka tokkollee qabu jeen. Ammallee maaliif jennaan sababa taqwaa dhabuu keetiif wanni keessarraan qeebalamin jeen. Kanuma mallee sabir kuti gartee yoo itti ajjeesu na harkaan laatellee an sitti harka laadhu atummaa yoo harkumaan keessatti gartee tole si jee feetu na ajjeesi malee harka sitti laadhu jeen baleessa. فطوعت له نفسه gorsa namichi wanta kana gorsi itti asirru didee jira. Gorsi itti asarree namichi gaddee durumaanuu akkuma qalbiin isaa goggooyi dura taqwaa Rabbii takka illee hin qabu, buqdiin guutame jechuudha. Lama namichi buqdiin guutame yookiin waanyummaadhaan guutame jechuudha. Fakkeenya nama waanyummaan guutame Rabbiin lafa kaa'e moo. فطوعت له نفسه lubbuun isaa isaaf gartee duba bareechite jalaan. فطوعت له نفسه lubbuun gurbaa kanaa isaaf bareechite jee, isatti itti waswaaste, lubbuun isaa itti bareechite jee. قتل أخيه jechuun obboleessaa kana ajjeesutti bareechite. Waanyummaan guutamee jira, waan isa ajjeesu malee garaan isaan qabbanaa'u jechuun nima hanga isa kana hochiisutti garaan isaan qabbanaa'u. Garuu gurbaan badii takka illee hin qabu, waan takka badii takka illee hin qabne jechuudha. فطوعت نفسه jechuun lubbuun isaa isaaf bareechite. Haasin hundi akkanuma beekan amma nama waanyoo hundinuu akkanuma jechuudha. Nama badii hin qabne tokko garaan itti gubataa mire kana Rabbiin himala. فطوعت نفسه jechuun lubbuun isaa isaaf ni bareechite jee. قتل أخيه obboleessaa haa badii takka illee hin qabne kana ajjeesu lubbuun isaa isaaf bareechiteetuma hochiisii jettee immoo sadaqaan kee qeebalame. Inni maali ni jee, inni maali ka sadaqaan isaa qeebalamtee tee qeebalamuu dhuftu hochiisuu qabda jeen jechuudha. فقتله akkasii gartee obboleessa hochiise jechuudha. فقتله jechuun akkanatti ajjeese obboleessa ni hochiise obboleessa خاسرين jebo. Amma فأصبح من الخاسرين ammal hongoo jechuudha. Diinii duniyaatti namichi kun hongoon isa mudatte jechuudha. فأصبح ni ta'e من الخاسرين jechuun warra hongoo irraa ta'e. Hongoo zalaalama hongoo jechuun hongoo zalaalama akka Nabiin sallallahu alaihi wasallam himetti namichi sun gartee lubbuun achi booda laal hanga guyyaa qiyaamaatti zulmiin ajjeefamtu. Karaan taaneen ajjeefamtu hundinuu isaa karaa godhee mire isaa karaa godhe karaan taanee nama ajjeesu dilii san hundarraa qooda qaba. Guyyaa Rabbii irra yaa oolte jechuudha. Zamana kana fa'aa guyyaa irraa kana namni dim ta'ee guyyaa Rabbii kan dhumu kana tilmaami gaamelaan guyyaa irraa lubbuu namaa kan dhumtu kana dilii isa warra deemaa jirte jechuudha. Kanaaf فأصبح ni ta'e duba من الخاسرين jechuun yaaba warra hongawe irraa ta'ee jeban inni kun. Amma duba Rabbiin kana gartee wanni itti himu maali jennaan warri gartee haasinni hundi yookiin waanyoon hundi Yahudotaa fi warri isaan fakkaatu hundinuu har'aa gorsa fudhatanii baduma takka amaletti waanyoon jechuudha. Namni waanyoo dalagu kun, namni hisdi dalagu kun, namichi sun badii dalagee badii qabaate osoo hin taane garuma isaa akkama guggubataa jechuudha. Baduma lafaa kee garumaan waan gubbatuuf hattaa nama ajjeesullee, dhiiga namaa gannaquullee, hattaa shira namatti xaxuullee waan irraa deebi'an takka illee hin qabanii. Kanaafuu mee isaa kan raqqaree jeen warra gartee Yahudota kanaaf warra isaan fakkaatu hundarrattuu jeen bara. Haya. الله غرابا يبحث في الأرض. Amma hochiisa egaa obboleessa hochiisa jira waanyummaa irraa ka'e. Garaan gubateetu ajjeesee jechuun Rabbi ajjeesee jiru. Faba'atha Allahu, duba gartee Rabbiin ni erge jeeboo, Rabbiin ni erge jechuun gartee Rabbiin hayyajallaa waa azaa jechuun ni mul'isee jechuudha, itti mul'isee jechuudha. Maanaan ghuraaban jechuun argaa har'aa keessa tokko Rabbiin itti mul'isee, itti argisiise je. Yab'athu jechuun haqotu dachii kana keessa haadhu je. Har'aa keessa dachii haadhu Rabbiin itti argisiisee jan. Har'aa keessa kun gartee takkaa'u wahii dachii keessa nyaata dachii keessatti awwaalachuudhaaf haadhee wayii awwaala jaa warra gartee uffasitoonni gariin. Gariin ammoo har'aa keessa lama dhufeetuma gamaa gamana wal lolanii jechuudha. Har'aa keessa lama gamaa gamana wal lolee maal godhu? Tokko tokko ajjeese, dachii haadhee maal godhu? Inni argu dachii haadhee tokko awwaalee jechuudha. Hai saboota waan duraan fuudhee deemaan jiran gartee reefka isaa kan akka godhu wallaalee, oduu bineensi nyaatuu fi kanaas akka godhu wallaalee taane laalee ofirraa guu argu. Saboota akkamitti namummaan ofirraa bakka itti awwaalu akkana godhu, akkamitti wallaalee jiru, nama ajjeese jiraare, akkatti awwaalan hin beeku, nama deemu akkatti awwaalan hin beeku. Akkasii gartee faba'atha Allaahu ghuraaba yab'athu jechuun Rabbiin itti mul'ise, itti garsiise jechuudha. Ghuraaba jechuun har'aa keessa tokko yab'athu fil ardi, dachii keessa haadhuu je, haadhu je. Maal jee moo? Liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhii. Yab'athu jechuun gartee duba haadhu jee, gartee fil ardi, dachii keessa haadhu Rabbiin itti argisiise jee balleessa. Yab'athu fil ardi, dachii keessa biminqaarihi wa rijleehi ba'da qatli saahibii. Kunis maal godhe? Harraagessi kunis gaama Rabbiin nu agarsiise itti fidee, harraagessi gamaa gamana wal lolee wal ajjeese jira. Warri gadi uffatoonni harraagessi lama wal lolee tokko wal ajjeese, tokko ajjeese, tokko maal godhe jechuudha? Dachii haadhee obboleessaa kana maal godhe? Kunis awwaalee jechuudha. Kunis haasid kophaati isaa, kunis addaati jechuudha. Tokko maal jira? Warri gadi ammoo harraagessi kuni waan afaan nama jalaa fuudhee waa awwaalaa mire, nyaata wayii faa dachii haadheeti wayitti awwaalachuuf jechuudha. Walumaa galatti maal Rabbiin akka dachii waa haadhanii waa awwaaluu danda'amu maal godhe jechuudha? Agarsiise jechuudha. Sun maal qaa'u fi yaa jebbaleessa. Liyuriyahu, Rabbiin wanni kana godhee maal jennaan, liyuriyahu jechuun akka isa kana agarsiisuuf jee. Kayfa yuwaarii, amma Rabbiin ilma namaa kana gaa achi dura gaa hin dur dubbiin akkanaan turre. Ilmi namaa kun hogguu du'e hayya uuma jitan kabajamuu qaba. Gaafa du'e dachii irraa Rabbiin dachii irraa isin uumne booda irraa dachii isin deebisee jee bire. Namni san booda karaa akkatti awwaalan, wal awwaalan, ka du'e akkatti gaggeeffatan Rabbiin nu barsiisuudhaaf har'aa keessa kana Rabbiin kaasii agarsiise jechuudha. Liyuriyahu jechuun akka isa agarsiisuuf jee. Liyuriyahu kayfa yuwaarii jechuun akkatti sattaru, akkatti dhooysu jee boo. Saw'ata akhii jechuun miiftee gartee, saw'ata akhii jechuun gartee maal tana reefka obboleessa isaatii jechuun obboleessa. Saw'ataa wanni Rabbiin jeef gaa namni kun guudee maal ta'ama? Ilmi namaa guudee ni fokkota. Qaamni isaa ni fokkota. Saniif gartee boo saw'ata akhii jechuun gartee reefka obboleessaa akkatti awwaalu, akkatti sattaru, akkatti agarsiisu Rabbiin isa kana gartee harraa keessa kana itti mul'ise jechuudha. Akkana jedhu yeroo jechuun akkatti agarsiisuuf jabboleessoo. Kan amma kana maal yemman alhamal ghuraaba zaalika liyata'allama ibnu aadam minhu, ilmi aadam hundirraa barate san irraa amma akkatti wal awwaalan. Namni yoo akkatti awwaalan, wal awwaalan, achirraa dubbiin gaamma harraa keessa ilmi namaa barsiise, harraa keessa nama barsiise jechuudha. Booda dubbiin ilmi namaa guutee hundinuu akkatti wal awwaalan jeeboo. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa akkas jechuudha. Gubbaa tanaas gaafa jirtu gubbaa tana deemta, gaafa duutee alal majaa'il arda kifaatan ahyaan wa amwaata, gaafa jirtu gubbaadha deemta, gaafa duutees keessuma kana jirta, boodarroo ichumarraa ammaas isin kaasan jeewa. Akkana jee abbaleessu, akkasii harraa keessa Rabbiin fidee argisiise akkatti wal awwaaluu qaban jechuudha. قال يا ويلتى. Qaala duba gaammaa jeema yaa waylataa jee malaan qaala gartee je yaa waylataa awwayyaa sheenaa ta'u way halaaka hoo jee bara ajaztu jee bara guu harraa keessa kana dachii haadhee gartee reefka obboleessaa awwaalu arke, yookaan isaa waa awwaalu, dachii haadhee awwaalu arke. Kana laaleeti sababa adaanuu anumma akkamitti wallaale, akkamitti reefka obboleessa kiyyaa kana awwaaluu dadhabe, anuu akkamitti akkana ta'uu dadhabe jee irraa barate jechuudha. Qaala ni jee yaa waylataa jee abboleessa, yaa halakate, yaa halaaka koo hudurii kootu jee akkas irraa ajaa'ibu, akkamitti akkanatti saba kutti hangana akkamitti wallaale, akkanuma juuti akkamitti wallaaleen ilaa amma walii rakkachuu jira jee bar waan irraa keessi beeku jeeti akkasii immoo awwaaluu eegale jee. Ajaztu gartee ni saniin ajaa'ibu ni dadhabe jee bar amma istimaama ta'ajjubaate jechuudha. Lubbuma isaa irraa ajaa'ibsuu jira, dinqisiisuu jira, akkamittiin akkana ta'e, akkamittiin akkana waan akkana wallaala akkanuma juuti. Ajaztu saniin dadhabee jee an akuuna ta'uu jee mithla haadhal ghuraabi, akka harraa keessa kanaa ta'u akkamittiin dadhabee jee, ofirraa obboleessa gartee reefka obboleessa kiyyaa kana awwaaluu akkamittiin dadhabee, kun harraa keessi kun dachii haadhee awwaalu jira kun jeeti irraa barate jechuudha. فواري سوءة. Fa'uwaarii jechuun awwaaluu jechuun dhoysuu jechuun, saw'ata akhii jechuun reefka obboleessa kiyyaa kana awuraa isaa jechuun gartee sattaruu jee obboleessa akka gartee bineensi hin nyaanne yookiin gartee akka inni fokkata gara namni guutuu tanaaf. Fa'asbaha minan naadimiina jee obboleessa. Fa'asbaha jechuun gartee duuba gaa san booda ni ta'e, amma gaa kuchiise mire waanyoo gaa waanyummaadhaan obboleessaa kuchiisa jira, ammoo san booda maal ta'e immoo? Fa'asbaha ni ta'e jee minan naadimiina jechuun warra sheenoo irraa ta'e jee. Sheenaan taatu ammoo sheenaa akkamii jedheen? Sheenaa gartee xabiyaa ilmi namaatti namni waan takka guu raawwate, nama tokko guu ajjeefti bar, eega ajjeefti booda jechuudha. Ati sheenaa suma dhageemti, sheenaa toobbaa osoo hin taane ilaal, sheenaa toobbaa osoo hin taane sheenuma xabiyaatti ilma namaa dhageemta akka itti dhageemane. Silaa toobbate, silaa ta toobbaa taate Rabbiin toobbaa irraa qeebala maree, ta toobbaatii miti jechuudha. Maaliif? Silaa toobbate diliin hanga guyyaa qiyaamaa nama zulmiin ajjeemu irratti hin deemtu. Kanaafuu toobbaa sheenuma takka ta ilmi namaa tokko gurtee warri tokko badii irraa argame takka waa itti qalbii keessa dhuftu takka xabiyaatti ilma namaa keessa dhuftu sani malee, ta toobbaa gara Rabbii deebi'u, wanni sun wanjala ta'uu badii ta'uu beekee gara Rabbii toobbatee miti jechuudha. Sheenaa sani miti jechuudha, sheenaa toobbaatii miti jabaleessa hayyee. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. Akkana je amma gaarii Rabbiin ayata wanni waan kana fideef. Yahuudotaa fi wanni isaan fakkaatu bugdii hizdiin jechuun waanyummaadhaaf jecha, jibbansumaaf jecha, Nabi Muhammad odoo Nabi Muhammad haqaa ta'u osoo beekanuu jibbansuma gartee maaliif nurraan tahiniidhaatiif, quudhaa dadhabuudhaaf, waanyummaadhaaf jecha isa hin kaaranii dura dhaabbatanii, ammallee ambiyoota hedduullee sababa kanatti ajjeesuu turanii, haqa tokko maletti lafaa fixuu turanii. Kanaaf ammoo kun gorsa kan isaanii ta'uu qabu. Qissaa obbo ilmaan lamaan Aadam kan lafarraa ajjeese xabiyaa maalii qaba jechuudha. Xabiyaa ilma Aadam kana kan obboleessa ajjeese kana waanyummaa karaan sii karaa kanaa jechuudha. Maanaan kana himu Rabbiin kana fide gaabboleessa. Min ajli zaalika katabnaa jee obboleessa san booda. Min ajli zaalika jechuun gartee kanaafuu jee obboleessa. Katabnaa alaa bani Israa'ila. Min ajli zaalika jechuun gartee duba kanaaf jecha. Katabnaa jechuun gartee duba dirqama goone yookiin barreessine jee bar. Katabnaa dirqama goone alaa bani Israa'ila. Min ajli zaalika katabnaa alaa bani Israa'ila annahu man qatala. Oojjabnaa jechuun katabnaa jechuun oojjabnaa jechuun gartee sabachiifne yookiin dirqama goone. Tooraat keessatti irra sabachiifne, hukmii gartee isaanii lafa keenyee fi jiba tooraa keessatti, kitaaba isaanii keessatti jebboleessa. Min ajli zaalika katabnaa jechuun aw fasaadin fil ardi akkana jebo, akkana jechuun gartee duba gartee min ajli zaalika kanaafuu katabnaa jechuun dirqama goone yookiin gartee dirqama isaanii tooraa keessatti alaa bani Israa'ila, warra bani Israa'ilitti, annahu sha'anii je man qatala nafsan, namni lubbuu takka ajjeese jee bar. Kitaaba isaanii keessa kanaa jira jechuudha. Namni lubbuu takka ajjeese zulmiidhaan akkuma lafaa ka'ee ajjeese, bakka annamaa qatalan aw fasaadin fil ardi. Aw fasaadin fil ardi jechuun dachii keessa namni sun badii dalaguu maletti jechuudha. Nafsan, lubbuu takka ilma Aadam tokko kan kuchiise, bighayri nafsin jechuun nama lubbuu takka ajjeesin jechuudha. Qisaasaaf osoo hin taane jechuudha. Namni lubbuu takka ajjeese bighayri nafsin, lubbuun san nama ajjeesuudhaan maletti jechuun lubbuu qisaasaaf osoo hin taane jechuudha. Alaa qisaasatti. Aw fasaadin fil ardi jechuun dachii keessa badii dalaguudhaan maletti jechuudha. Aw bighayri fasaadin yuujibu ihdaara dami. Dhiigni ilma namaa kabajamaadha. Lubbuun namaa tiifamuu qabdi. Akkuma lafaa ka'ee namni nama ajjeese jennee kitaaba isaanii keessatti waajiba irra goonee, dirqama irra goonee bayaan sineef jebboleeso ambaanaa banii Israa'ila. فكأنما قتل الناس جميعا، فكأنما قتل jechuun akkuma waan ajjeeseti. الناس جميعا, ilma namaa hunda waan gateeti. Maaliif jennaan ilma namaa kanaaf bar ilma namaa horaami bo ilma namaa kana ilma namaa hora. Nama tokko karaa zulmiitiin ajjeefte jechuun ati nama lafarraa fixxe jechuudha. Kana barreessanii jedhu tooraa keessatti himee jiru. Isaa dirqama goone jee karaan taane nama ajjeesun, nama dachii fasaada dachiin balleessin, akka quxxaa'u xariifaa ta'e, kashiftaafaa ta'e, nama karaa dachiin balleessin. Ammallee agartee nama ajjeese keessa isaa saayyoon taane jechuudha. Karaa seeraan tan dhiira namaa ganneenaan nama tokko ajjeesuun zulmiidhaan akkuma waan nama lafarraa fixee jechuudha. Barreessanii kitaaba isaanii keessatti jabaleeso الناس جميعا فكأنما قتل jechuun dubbii tana guddisuu jennee maqoon أمر القتل jechuun amni nama ajjeesuudha dubbii guddoodha. Amriin dhiiga namaa gannaquu dubbii guddoodha waan taateef tanaaf فكأنما قتل akka waan nama ajjeeseeti. الناس جميعا jebar nama hunda akka waan lafarraa fixeeti jechuudha. Kitaaba isaanii keessatti barreessanii jee nama gartee ومن أحياها, ammallee namni lubbuu takka jiraachiselleen فأحيا nama الناس. Namni lubbuu takka jiraachise jechuun maalima sababaa ta'e jechuudha, jiraachisuudha sababaa ta'e jechuudha. ومن أحيا jechuun gartee ومن خلص نفسا واحدة, namni lubbuu takka baraare jechuudha. Bara lubbuu takka isii du'a jirtu baraare yookiin gartee qoonqootiin ta'uu danda'a, rakkoo adda addaatiin ta'uu danda'a, lubbuu takka baraare du jalaa baase فكأنما أحيا الناس جميعا. Baraaruun kun ammoo gartee takka ibidda faa jalaa baase, haa ibidda gubuu deemu faa jalaa baase yookiin qarqan yoo bishaan kutee achi keessaa dhaqqa biyyuu faa itti lixxee baafte jechuudha. Takka beelaa hamtuu jalaa baafte, dheebuu hamtuu jalaa, qabbanaa hamtuu jalaa. Walumaa galatti namni lubbuu takka baraare du'a jalaa baraares فكأنما أحيا الناس جميعا. Sawaaba keetti kunis akkasuma inni kitaaba isaanii keessa barreessine jabboleessa. Akkana jabboleessa gartee ono akkas tanaafuu dama khulaasaan dubbii kanaa maali jennaan من أجل ذلك jechuun أنه بسبب هذا الجرم jechuudha. Dubbii obboleessi ilmaan Aadamu zulmii dalagee sababa kana obboleessaa kochiise kanarraa kaaneeti ilmi namaa lubbuun tiifamuu qabdi. Karaa zulmiitiin dhiigni namaa gad naqamuu qabu. Ilmi namaa gartee karaan taaneen dhiigni namaa gad naqamuun haraam callaa, zulmiin sii guddoodha, فظيعة waan guddoo takka jechuu, شنيع waan fokkotaadha jechuu waan taateef kitaaba tawraa keessatti illee warra banii Israa'el bayaansinee kitaaba isaanii irratti dirqama goone, akka ilmi namaa kabajamaa ta'e, akka dhiiga namaa karaan taaneen gad naquun haraam taate, nama tokko ajjeesuun nama lafarraa fixuudha, nama tokko jiraachisuun sababatti akka nama tokko jiraachisu jechuu barreessine jebboleesso. فرضنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير بسبب موجب للقصاص الذي شرعه الله يجب وكتبنا عليهم أن النفس فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف يجب كتبنا. Karaa qisaasaa immoo qisaasni karaa ni jira. Karaa seeraatiin ala jechuudha. Lubbuu namaa gad naquun akkuma nama ilma namaa lafarraa xalageetii jechuudha. Ilma namaa tokkorraa ibar ilmi namaa kun horomaa mire nama tokko kochiifte jechuudha. Ilma namaa lafarraa fixxe jechuudha. Dilii keessa guddina keessa jechuudha. Hayyee. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات. Akkana ammoo gartee warri bani Israa'el kun akka Rabbiin kitaaba isaanii keessa buusee jiru itti dalagan itti hin daleene. Ambiyoota meeqa lafarraa fixuu turan boo, ambiyoota meeqa gartee haqaan malatti lafarraa fixuu turan jechuu boo. Waan Rabbiin kitaaba isaanii keessa buuse kana itti dalaguu dhabanii jechuudha. Kunis zulmii dalaguu irraa kan ka'e, hegdii irraa kan ka'e, baay'ina irraa kan ka'e jechuudha. Dilii baana boo akkuma nama lubbuu cufa ajjeesee. Ee, dilitti jechuudha, dilitti, hayyee. ولقد جاءتهم رسلنا. Tanaafuu duba ثم ذكر أن بني إسرائيل غلاظ القلوب la warri bani Israa'el kun ammoo qalbiin isaanii goggoyduudha. مسرفون في القتل, kanuma Rabbiin tawraa keessatti kana bayaansee fi jiru jechuudha. Hammeenya nama ajjeesuudha karaan tani ganna quuraa kana isaan ammoo ittiin daleene. Aadii Rabbi kan hin daleenne nama lafarraa fixuu keessatti hatta ambiyoota illee jibra hambaa ambiyoota illee lafarraa fixuu keessatti jabbareessu. Walaqad jaatu nugubatti isaanii dhuftee jirti jaboo rusulunaa jechuun ergooleen keenya isaanii dhuftee jirti bilbajinaati jechuun mu'jizaa mul'attuu taate isaanii dhuftee jirti ragaa quubsaa ta'een jechuun mu'jizaalee mul'attuu taate ragaa quubsaa ta'een isaanii dhuftee jirti jee. Thumma inna kathiiran minhum kana jee akkasuma hojiin jaboo hedduun isaanii jechuun osuma ragaan quubsaan bira jiru, osuma toora akka jiru, osuma ambiyoonni meeqa ulfaan itti dhufee ragaa quubsaan isaanii dhufee jiruuti, inna kathiiran minhum irra hedduun isaanii irraa ta'e, ba'da dhaalika eeguma ergamtoonni hedduun itti dhufe, eeguma ragaa quubsaan itti dhufe booda, eeguma ammallee Rabbiin waa hunda isaanii bayaanse booda maal godhan? Fil ardi la musrifuun. Fil ardi dachii tana keessatti, la musrifuun jechuun daangaa dabroodha isaan jedhe. Daangaa dabro dachii tana balleessuu keessatti jechuudha. La musrifuun jechuun daangaa Rabbii tarkaanfatoodha jebballeessoo. Maaliin daangaa Rabbii tarkaanfatan? Zulmii namaa ajjeesuudhaan, qabeenya namaa saamuudhaan, dhiiga namaa gad naquudhaan jechuudha. Waan silaa Rabbiin gartee ilmi namaa tiifamaadha, dhiigni namaa tiifamaa jeessan hunda kan gartee duuba tooraa isaanii keessa quba qaban, kan ambiyoonni meeqa isaanii bayaanse, kan Rabbiin kitaaba itti buusuudhaan, ambiyoota adda addaatti erguudhaan, mu'jizaa adda addaatti bayaanse, itti buusee isaanii ibse, akkasuma hojiin qalbii isaanii goggoguu irraa kan ka'e, hisdiin guutamuu fi waanyummaan guutamuu irraa kan ka'e, fil ardi dachii keessatti la musrifuuna jeesaan. La musrifuuna jechuun gartee daangaa dabruu keessatti, daangaa Rabbi tarkaanfatuu keessatti honga boo honga daangaa tarkaanfatuudha isaan. La mujaawizuun haddal hariiqa jechuudha. Hayyee. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله akkana jebbaleeso. Tanaafuu gartee wali biratti gartee fi qissa bani aadama أن الحسد كان مثار أهل جناية في الشر jechuudha. Wani Rabbi nama qissaa kana keessatti asi fidee walumaa galatti sababaan ilmi namaatti wal fixu, sababaan ilmi namaatti gartee lubbuu namaa gad naquun dura eegalte waanyummaa akka taate Rabbiin isin dubbate jechuudha. ولا زال هو أسد المفاسد في المجتمع jedhaniin. Hawaasummaan kun guutuu yoo ilaalte achirraa eegalee jechuudha. Sababaan badii ilma namaa, sababaan ilmi namaa itti walii quudhaa dadhabuu jechuudha. Bakka irraa kaatu walii quudhaa dadhabuu fi walii hirriiba dhabumarraa kaatii jechuudha. Eessarraa kaatee jechuudha? Ilma Adam kan obboleessaa ajjeesee irraa kaatee jechuudha. Kanaafuu hisdiin jechuudha. Haqa qeebaluu si dhorkiti, obboleessa kee hattaa obboleessa illee obboleessa isa kochisiiftii jechuudha. Waanyummaan kanaaf Rabbiin gartee waan dubbate gaafa. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، إنما جزاء يجون غرتي بو غلني جي الذين إسان ويحاربون الله ربي لولن يجون ورسول إرقما ساتي لولن يجون ورى دين دور دابتن ورى أمنتي لولن ورى دين إسلاماتي لولن ورى غرتي مؤمنتو لولن جي غلني ساني جي بر. ويسعون في الأرض فسادا. جزاء غلني الذين يحاربون يجون غرتي مالما يخالفون غرتي أحكام الله ورى شريعة ربي دور دابتن جي شريعة ربي فاليسن أحكام ربي نبي محمد لفخاي ورى فاليسو جي أما اللي غلني ساني مالي جنان ويسعون يجون غرتي خجر راكن يوخين ويسعون jechuun kadeeman jechuun fil ardi dachii keessa kadeeman fasaadan jechuun fasaadan jechuun gartee maantan haala koonii mufsidiina. Fasadaan kun takka mabsuu mansuu malal haala jennaan fasaadan jechuun haala koonii mufsidiina haala kadachii balleessan tahanii dachii keessa kayaa'anii jechuun fasaadan jechuun gartee duba takka gartee yas'uuna fil ardi dachii keessa kadeeman mufsidiina haala koonii mufsidiina jechuun dachii haala kaballeessan tahanii je takka yas'uuna jechuun gartee duba kadalagan jechuun kacarraaqan jechuun dachii keessa fasaadan jechuun badii kacarraaqanii jechuun يعملون في الأرض عمل فساد jechuun dalagaa badii kadalagan takka يسرعون في الأرض dachii keessa مفسدين jechuun بالمعاصي dachii keessa badii haala kadalagan taaniin yookiin kaballeessan haala taaniin nama jeesuu faadhan, qabeenya namaa saamuu faadhan, nama zallamuu faadhan, nama miidhuu faadhan dachii keessa balleessanii dachii keessa illaa kan dhiiga namaa gannaquun qabeenya namaa saamuudhaan أن يقتلوا jemma. Muhaaribtoota jenna kun muhaajib jechuun warra gartee dachii kana dachii wallaa kuu nama ajjeesuu, nama sodaachisuu, dhiiga namaa gannaquu, qabeenya namaa saamuu kana maal muhaaribtoota jechuudha. Galanni isaanii jechuudha galanni warra kanaa warra dachii quxxaawxarii ta'ee, shiftaa ta'ee, dhiiga namaa gannaqee, qabeenya namaa saamee, lubbuu namaa balleessu, qabeenya namaa balleessu kun galanni isaanii maali jeboo? أن يصلبوا. أن يقتلوا. أن يقتلوا jechuudha. أن يقتلوا galanni isaanii kana fakkaata jemma kun inni أن يقتلوا takka ajjeefamuun isaan kun أن يقتلوا wanni Rabbiin akkana jabeessee maali jenna? أن يقتلوا يقتلوا jechuun ta'a أن يقتلوا maalima shakkii takkaan maletti ajjeefamuu qaban jechuudha. أن يقتلوا jechuun gartee واحدا بعد واحد إن قتلوا kun maal jenna nama أن يقتلوا kun أن يقتلوا jechuun yoonii fi wanta irra dhaabbata wanni waan isaan dalagan irra dhaabbatama. Wanni dubbannu kuni ikhtiyaara jee warri gariin maal godhe? Ikhtiyaara jechuun imaamaatu waan irra murteessu beekaa jedhan. أن يقتلوا takka ajjeefamuu, takka fannifamuu, takka waan amma dubbannu biyya irraa ari'amuu dubbannu kun ikhtiyaara imaama deebitii jee warri garii mufassirtoota. Garuu akkas jechuurra qooliin jaban أن يقتلوا maal irra dhaabbannama? Warri kan doqonnuun jechuudha. Warri kan doqonnuun hojii isaa irra dhaabbanneetti adda qoodu bareeda hojii isaanii jechuudha. Waan isaan dalagan laalletti maal godhama? Adda qoona waan isaan badan. Yooniif isaan kun kanama gartee ajjeesan ta'e maal goona jechuudha? Ni ajjeefna. Yoo immoo namaas ajjeesanii qabeenyaas fudhatanii jechuudha, qabeenyaas fudhatanii namaas ajjeesan maal godhan? Ni ajjeefnaasi, ni fannifnaas, ni fannifnaas jechuudha. Akkas jechuudha. Yoo qabeenya qofa fudhatan nama ajjeefnee qabeenya fudhatan qofa fudhatan تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف waya ta'ee bara hana taatee gosa harkarraa mura. Yoo immoo nama sodaachisan shifta harbaanii nama sodaachisan ينفوا من الأرض jenna. Kanaaf maal dhaabbate jechuudha? Tafsiila hojii isaanii irra dhaabbachuudhaani. Akkaan Rabbiin tanaa kanaa jaba jechuudha. Kanaaf jaba warri gartee duba dachii wali dachii balleessu jebar. Ka dachii kee deemee shiftaa fa'aa ta'ee nama sodaachisu. Nagaya namaa booressu. Ka lubbuu namaa ajjeesu. Qabeenyi namaa saamu. Galanni isaanii maal ta'uu qaba jee? Ayyu qattaluu jee. Takkaa maal godhu ayyu qattaluu jechuudha ajjeefamu. Maal jennaan kan nama ayyu qattaluu kun hin qataluu jennaan gaa. Yooniif kan nama ajjeesan ta'an maal ta'an jechuudha ni ajjeefaman taaka. أو يصلبوا. Ooyyuu sallabuu jechuun takka ni ajjeefaman amma kun maal warri ooyyuu sallabuu jechuun takka ni fannifaman jenne malaan. Warri fannifaman kun maal hima? Warri fannifaman kun ajjeefamee fannifaman kun warra qabeenya namaas ajjeesee qabeenya namaatis maal godhe? Namaas ajjeeseeti qabeenya namaatis fudhatan. Qabeenya saamanii namaas ajjeesan. Kana maal godhan namaasitti? Ni fannisaniis akka nama biraatiif gorsa ta'an jechuudha. Ajjeefamaniiti fannifamaniis jechuudha kun ammaa kun. Qabeenya namaatis fudhatan ammaa soo nis namaas ajjeesan jedhe kun. Haaya. أو تقطع أيديهم. Akkana jabbalee gartee yusallabuu ahyaan summa yuxaanu gartee birumhin akkasii ajjeefama kun maali gartee hin jamuu beenal qatli wa akhzil maali jennaan beenal qatli wa akhzil maali walitti qabatan jechuudha namaas ajjeesaniiti qabeenya namaatis fudhatan jennaan oo maal jemmas أو أو تقطع أيديهم أرجلهم أو تقطع أرجلهم وأرجل أو تقطع أرجلهم تكاو harka isaanii irraa murama وأرجلهم miila isaanii murama من خلاف faallatti jechuudha harka mirgaatii fi miila bitaa murarra ammasitti oguu akkamiin wanta harka irraa muru kun qabeenya bicha qabeenya qofa fudhatan nama ajjeefnee qabeenya irraa saamanii qabeenya jara galakkisan warra qabeenya fudhatan hattuu meedha mana akkanama hattuu jechuudha hattuu harka irraa murra أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف jechuun gartee harkaa fi miilaa irraa murama jebbaleessoo harka mirgaati من خلاف jechuun faalaadha jechuudha harka mirgaa miila bitaa akkasirraa murama jebbaleessoo kun maal ta'an warra nama sodaachiseetuma qabeenya maal godhe qabeenya irraa fudhate lubbuu namaa hin baafne jechuudha hayyee. أو ينفوا من الأرض. Oo ينفوا من الأرض imma dacha takka dachii irraa maal godhe isaan kana biyya irraa dhabamsiifne jechuudha. ينفوا من الأرض jechuun biyya irraa baasuu jechuudha. Ari'anii biyya irraa dhabamsiisuu shiftaa kana biyya irraa maal godhan dhabamsiisan. Hogguu akkam biyya irraa dhabamsiisan maal kanatti biyya irraa dhabamsiisan warra akkam warra shiftaa ta'e nama sodaachisu jechuudha. Warra nama sodaachisu karaa beetuma gartee nama sodaachisu kana maal godhan mootummaan biyya irraa baasee dhabamsiisuu qaba jechuudha. Ari'uu biyya irraa baasee. Kanaaf maal akkaataa isaan dalagee dhaabbachuudhaani akkana godhan. Yoo nama ajjeesan qisaasa kam ni ajjeefna. Yoo namaas ajjeesanii qabeenya fudhatanoo ni fannifnaas ni ajjeefnaas. Yoo immoo qabeenya qofa fudhatanoo harka irraa fi miila irraa murra. Yoo immoo gartee nama sodaachisu gabaabbatan immoo biyya irraa ari'uu yoon famina jechuudha. Kanaaf gartee kanaa turre jaba qoolii jumuuraa biratti kanaa turre jaba qoolii kanaa jaba warri immoo fasattoonni gariin immoo ikhtiyaara imaama deebiitti jedhamu filannaa imaama imaamaatu abbaa murtii mana murtiitu maal godha waan irra murteessu beekaa kanneen keessaa irra murteessu beekaa warri jiru jira ammoo qooliin jabaan akkana jechuudha. Hojii namichaan isaan godhan kana dhaabbatuudhaan itti kannamte jechuudha dubbiin isaanii. Hayyee. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة. Amma gaa ذلك لهم خزي في الدنيا je ذلك laal amma adabni amma itti buufne kun jechuudha. Adabni isaan adabni kun لهم خزي في الدنيا duniyaatti isaanii maali? Xiqqeenya kaa isaanii guddinatti isaanii salphina je ولهم في الآخرة عذاب ولهم isaan malee isaanii jira aakiratti عذاب عظيم. عذاب عظيم jechuun azaaba guddaa isaanii jira jemma. Amma duba azabni itti buune takka akkana fannisuun kun takka harkaa fi miila irraa muruun kun yookiin agartee biyya irraa ari'uun kun isaanii maali? Duniyaatti xiqqeenya isaanii isaan xiqqeessuudha. Akhirattis ammoo azaaba guddaatu isaanii jira je akkana je abbaleessoo gartee duba guu kan jennu kan amma Nabi عليه الصلاة والسلام namni tokko yoo asirra badii dalagee kaffaartaa irra dhaabamte jechuudha maali haddii irra dhaabbatte yoo haddii irra dhaabbatte kaffaartaa taati hin jenne nama sini kaffaartaa taati jenne mire nama tokko saggaalummaa dalagee yoo gartee eega takka fuudhe jechuudha takka oduun fuudhinis yoo rajimii dhagaan tumne yookiin dhagaan tumne ajjeesee yoo rajimii goone jechuudha yookiin kaan haddii irra dhaabbe eega haddii duniyaa kanatti irra dhaabbatte akiraa sini maal taate jetti kaffaartaa taati jenne mire duba ولهم في الآخرة عذاب عظيم kun maal jennaan laalamaasitti duniyaatti isaaniif xiqqeenya jenneeti ammallee jira kana maaltu isaanii jiran akhiratti عذاب عظيم isaanii jira jenne amma akkam goone asitti ma maal jennan lal yooniif haddii irra dhaabbatte maal jenneen لهم خزي في الدنيا dhume kun asitti warra maal ta'e warra haddiin warra dhaabbatte warra baafate hoo عذاب عظيم. لهم عذاب عظيم argate jechuudha kun maal jennan إن لم تقم عليهم الحدود jennan ka warra haddiin irratti hin dhaabbatin adabni kun irratti hin gaggeeffamin maal jennaan عذاب عظيم isaanii jira jennaan takkaa hoo jarri kun jennaan walumaa galatti jara kaan keessa maali warra nabiyyiin dubbate san keessa maal yeroon warra sila haddii yoo irra dhaabamte kaffaartachitti irraa ta'an san keessa musanaa ta'a jechuun keessaa baay'ee jechuun kun عذاب عظيم achitti isa maal eeggata shiftoota kana kaffaartaan taatuuf kun achitti ni eeggata jechuudha garuu qooliin jabaan kun keessaa musanaa ta'a jechuurra kan goona yoo hasirratti haddii irratti hin dhaabbatin majo عذاب عظيم keessaa eeggatu jee kamisan warra asitti zulmii dalagee namaa saamee baafatee jechuudha maal jenna kun عذاب عظيم isaa eeggata haddii irratti hin dhaabbanne kaa'e kun ammoo haddii irra dhaabbatte maal kaffaartaa isaanii taati warri garii maal godhan kun keessaa baa musanaa godhee taasisan keessaa jechuudha kaffaartaa isaanii tokko keessa kana keessaa baafne jedhanii keessaa baafne jechuudha ammoo kana turre jabaa kana bareeda jabbii godhu kana bareeda moo hayyee. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم. إلا الذين تابوا jemoo warra toobatan malee je isaan kana keessaa jemoo warra kana badii dalagee. Qabdan kana jechuudha. Warra biyya rabshaa godhu, biyya shiftaa godhee uummata gartee qabeenya isaamu lubbuu namaa balleessu kana jedhe. Illa alladhiina taabuu jechuun warra toobbate malee, min qabli an taqdiruu alayhim, osoo hin qabin jechuudha. Osoo isin isaanitti dandeenye jechuun osoo isin harka keessan hin bu'in jedhu kun. Shiftoonni kun osoo harka keessan hin bu'in yoo toobbatan akkam godhan mala. Osoo shiftoon harka keessan odoo hin bu'in yoo toobbatanii qabo dhiisee waan kana dhiifne waraadichaa ni toobbatan meeshaa lafa kaanii. Itti kun qabdu jechuudha. Haddiin godhatin dhaabamtu jechuudha yoo toobbatan. Eega qaban hin taatu immoo, eega qabaman booda ni toobbannan hin daleetu. Haddiin yeroo dhaabamte eega qabamte booda. Eega odoo hin qabamin jechuudha. Osoo hin qabamin yoo toobbatan taate eega qabachi booda haddii irratti dhaabuu hin jirtu. Toobbatan kanuma toobbatan tuytu jechuudha. Min qabli an taqdiruu alayhim jechuun odoo isin isaanitti hin dandahin jechuun osoo isin hin qabin, osoo harka keessan keessa hin bu'in yoo ka toobbatan ta'an, haddii nama dubbanne kun ajjeesuus ta'ee, fannisuus ta'ee, yookiin harkaa miila irraa ciruus ta'ee hin tuqamuu jechuudha kun. Haaya, duuba kun asitti amma gara kenne namni kun amma kaan nama ajjeesee jira mireema, nama ajjeesee jira, kun qabeenya namaa saamee jira, kun qabeenya takka gartee nama ajjeesee namaa qabeenya saamee jira mire, osoo nuti hin tuqiin immoo toobbatan jedhu kun toobbatan jedhu otoo gartee harka hin galin Rabbi nama inna ghafuur rahimi jira hin tuqin ajee jira. Haqa Rabbi yoo Rabbiin dhiiseef haqa namaa ta'u. Haqa Rabbi ni dhiisaa, Rabbi inna ghafuur rahim jennee mire, haqa Rabbi yoo Rabbiin dhiiseef haqa namaa, haqa qabeenya namaa saaman san, ha lubbuu namaa ajjeesan sanoo, qisaasa namaa ajjeesan sanoo hii jechuudha. Warri gariin qisaasni namaa irruma jira, haqa Rabbiin dhiifama godhee jira. Haqa Rabbiin kasaa dhiifama godhee jira. Qisaasni namaa yoo nama ajjeesan qisaasa ni gaafatamanii. Yoo immoo qabeenya namaa saamanis qabeenya namaa ni kafalanii jee ulamaan gariin. Garuu qooliin jabaan asitti maal jennaan kanaas maal jennaan? Odoon osoon wanni qabeenya toobbannaa jechuun kun bar duraan harbii dhiirne harbii lolorra waliin jirame, nama lolorra waliin jiru tokko osoo waliin qabeenya yoo gartee harka lafa kaanii kan san booda toobbatuu isaanii mirkanaa'e, taachi booda yoo harkaa harkatti qabne, ilaal, waan harkaa harkatti qabne, waan harka jiru jechuudha. Ni deebinaa qabeenya irraa fuunee warra fuudhame. Tachi jechi odoo lolorra waliin jiru waan kote lubbuu namaa qisaasnis irratti hin jiru, wanni maal ta'e jiru hundinuu haqa Rabbiitis hayni namaas hundi maal ta'e jira. Kufee jira jechuudha. Kufee jira. Qooliin kanaa jabaadha. Kas jechuudha. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. أيها الذين آمنوا، يا ور ربي أمنتن، اتقوا الله، ربي خيسا صدادا جبو، وابتغوا إليه الوسيلة. وابتغوا يجون بربادا، إليه غير ربي بربادا، الوسيلة جهوجي خيري دلقودان دنيا، خيري دلقودان، خيري دلقودان ربي خيسا جهو بربادا جبر تربا جال ربي بربادا جبو. وابتغوا يجون بربادا، إليه غير ربي بربادا، الوسيلة يجون القربة يجون اتدهاتو بربادا، خيري دلقودان، ثواب الدد چراكچودان، طاعة دلقودان، عبادة ربي دلقودان جبليسو. وجاهدوا في سبيل وجاهدوا يجون قبساوا خرا ربي خيستي قبساوا جبليسو، في سبيلي خرا ربي خيستي قبساوا، لعلكم تفلحون يوم الكوف feetan jebal tattaaffii godhana. Namni Rabbi dhiyaachuu fedhe hanguma xa'aa dileetu jechuudha. Hanguma kheyrii dileetu Rabbi keessatti dhiyaatta. Rabbii keessatti gahuudhaaf tattaaffii godha. Rabbii keessatti dhiyaatuudhaaf tattaaffii godha. Xa'aa adda adda dalaguudhaan, kheyrii adda adda dalaguudhaan, sadaqachuudhaan, soomanuudhaan, ibaadaa carraaqachuudhaan jebbaleessa. Wajaahiduu qabsaa karaa Rabbii keessa qabsaa, qabeenya keessanii lubbuu keessaniinis, لعلكم تفلحون jechuun akka milkooytaniif jechuudha. Yoo milkaa'uu barbaaddan jechuudha maanaan لعلكم تفوزون كي تفوزون jechuun akka milkooytaniif, kheyrii diinii diinii akka milkooytaniif jeboo. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا. إن الذين كفروا gartee immoo ammoo gaa milkiin sun maal dhaabbata laan? Rabbitti amanuu dhaabbata. Rabbitti amantee xa'aa daleedee kheyrii carraaqachuudhaan milkiin jirti jira duniyaatis. Ammoo yoo rabbitti hin amanin waan feetes dalagi booddeen si hongoo dubbate. إن الذين ammoo isaanwwan كفروا rabbi kafranii osoo rabbi warra rabbi kafre, لو أن لهم jee, لو أن لهم jechuun لو ثبت أن لهم jedhin, osoo sabate isaaniif jiraachuun osoo sabate illee jechuun على سبيل الفرض والتقدير marga achi nuun jirtu mere sun akhiratti bar wanni qabeenya yaamuun jiru mere, osoo sabatee hojii isaaniif jechuun osoo qabaachuun isaanii khayraa ta'e illee bar, ما في الأرض جميعا jechuun wanni dachii keessa jiru kun odoo isaanii jiraatu kasabatu ta'e bar, لو ثبت أن لكل منهم في الأرض ما في الأرض جميعا, wanni gartee dachii keessa jiru kana hunda jee bar, ومثله معه ammallee fakkiin isaa kanaa wajjin odoo isaaf jiraachuun illee kasabatu ta'e illee, ليفتدوا به akka if hin furaniif jee. Guyyaa qiyaamaa silaa namni kan barbaade jechuudha duniyaa tan hunda silaa bakka takka ziqee guutanii if hin fure jechuudha. Irraacha kannee silaa akka barbaadame hin jiru si maalaa سبيل الفرض والتقدير haasoo jira jechuudha. Silaa ilmi namaa if hin furu barbaada hammeenyi guyyaa sanirra waan duniyaa kana keessa jiru kana hundaa fi waan malee dachaa isaallee osoo harkate firraacha kannee jechuudha. Warri guyyaa kasaa inuu duniyaa miti, ilmoo isaa achi kannee, jaartii isaa achi kannee, لو يفتدي يومئذ من عذاب يومئذ ببنيه jenne، وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه, lubbuma isaatiin silaa bee ilmoo isaa achi kannee, jaartii isaa achi kannee, obboleessa isaa achi kannee, haadha isaa achi kannee buu barbaade kan jechuudha. Kana jebbalee به من عذاب يوم القيامة. ليفتدوا به jechuun akka isaaniif furaniif je, akka isaaniif furaniif je, من عذاب يوم القيامة guyyaa qiyaamaa kana, azaaba guyyaa qiyaamaa kana jala akka ifiin furaniif gartee odoo isaaniif ta'uun kasabatu ta'e, osoo isaaniif ta'uun kasabatu ta'e jechuu bara. لو أن لهم jechuun osoo isaaniif ta'e jechuun ما في الأرض dachii kana jechuun جميعا ومثله jechuun معه jechuun fakkii kanaati isaa wajjin dachaan isaa jechuun, ليفتدوا به jechuun akka ifiin furaniif, من عذاب يوم القيامة azaaba guyyaa qiyaamaa kana jalaa jebboleessa. ما تقبل منهم isa irraan qeebalamu je, ما تقبل منهم ذلك فداء وعوضا lubbuu isaanii malee namni waan takka isaan irraa qeebalu hin jiru. Qabeenyinis hin jiru, qabeenya isaan isin furan dilan, qabeenya isaan furanis isin furan hin jiru. Osoo akkasitti barte ala sabiilli fardi wadda diiri osoo akkasii silaa tarii qabaatee fidee'uu namirraa qeebalu hin jiru jee guyyaa san isiinis hin jirtu jeboo. ولهم عذاب أليم. Walahum jechuun isaaniif taadha adaabun aliim adaabun aliimun jechuun qixaaxa laalisaatu isaanii jira jeboo maa tuqubbila minhum jechuun isaan irraan qeebalamu walahum isaaniif taadha boo adaabun azaaba adabaatu isaanii jira aliimun jechuun halaaleessaa ta'e je muuji'uun jechuun halaaleessaa ta'e mu'limun bihim wanni takka achitti lubbuma isaanii malee qad aflaha man zakkaaha wa qad khaaba man dassaa kaanuma gartee asirra carraaqqatee nagaya baa malee achitti gartee yoo malaa diinaara walaa dirhamaa jedhu jecha diinaaraa fi dirhamaan inni buraan wanni takka hin jirtu achitti qixaaxa baanaa lubbuma ta'e malee gartee wanni maallaqaan eebbaasan jiru jabaleessa. أن يخرجوا من النار. يريدون إسان بربادن جيس لا كساني تي يخرجوا بو فدن من النار بالدرابو فدني وما هم بخارجين منها بالدرابو إسان جرتو جبل زلالم كيس جراتني. ولهم عذاب مقيم. ولهم إسان يتمنون يجوا ما نسلا ني هون يجوني فدن يجوني هون بالدرا خيسا بو فدني وما هم إسان وان تاني بخارجين يجون خبان تاني منها بالدرا خبان تاني زلالم كيس جراتن جبو ولهم إسان تارا عذاب عذاب إسان جرا جبو مقيم يجون دائم يجو زلالم يجو خوتي وارا تيجو إسان إفتار أما عذاب عذاب إسان جرا مقيم يجون دائم يجون وارا يجون خزلالم جراتو أبد العابدين خيس جراتن جبل إسان خيسان بانه لا ينقطع يجون خران جن جبل إسان. السارق والسارقة. أجوانا بقبل إسان. مات مات بغير نفس يجوا لبون من جيسن يجوا لبو تكتن من جيسن غير قتل نفس غير قتل نفس لبو تكتن دون جيسن يجوا أو فساد بلاد يجوا تكاو دو بدي دتشي بين دلعين يجوا تتك لقى أوف يقوم قوم تخدي هذا هو تقولني اختار عليه جوي صلاة الجماعة كثير غيره أيه. الله عليه وسلم. أيه. خباب رضي الله عنه قيل له خبابين نجامي جاب بريزو قيل له إنسان نجامي أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي ته جاني قابتن. أما وان قرتي كرابو مودي بقى زوري بس خيس القرآن كرا نبي جنن. إيه نكرا جيني بر. إنسان نجامي دوبا. تعرفون صلاة قرتي زوري بس هم قرتي دوبا صلاة سري جارا سكري ولم فورن يكمل بيتن جنن. نيجي. بترابي لحيته لال أريد ساس سوا كسي بينايا كروسا هماني بين أريد ساس سوا أريد هنايجو أريد ساس سوا كنيجو ملال إمام ني دالنجو چتو إمام ني لالتا سيبر ملال ندي سي جوا بقت سيود إيه بركون الله كسي جبر بامو وني ديو مالما نمني تكو بقت سيود أوفني يدو إمام لالو ندي جدر بترابي لحيته يني أريد ساس سوا بينايا جنن إمام لالو جننگا إجوا كسي بينيان إمام ني لكي كبلا غريل جرا ni harkanya jare dah. Pada saat itu harkanya je. Aye. Radiyallahu anhu qala ni je sallallahu alaihi wasallam. Aye. Ma balu aqwamin jechu ya bo garte mali garte ummanni hali ummata kana ummata tokko mali je bar. يرفعون يجون خلفورا أبصارهم جساني خلفورا في الصلاة صلاة خيرت جسمي تلفورون دوركار جبو جساني غرسمي تيجو صلاة خيرت جسمي تولم فوتو. فاشتد قوله دبين ثاني جبادي يجخن رت يجخن رت دبين يجن في ذلك وهي خنات في رفع البصر إلى السماء في الصلاة ثم قال هم جوتي والله لا ينتهن دورغمنا جيبو عن ذلك يجون جساني صلاة غير سمي الفور الراجع ولا تخطفن خني تكم غرتي خلي دبرسن واي يوم تال فورن متان حرين نمجيرو مسن غرتي اكسونس يوغر ولا تخطفن ابصارهم جي يو سمي ولا صلاة غير يجي جمع متاتي اكم ولالتين حفو مالتي فيو غونجي كان يبليس نيتمو صلى الله عليه وسلم نبي نغابد عن الالتفات ملة رانين غابد بالصلاة صلاة خيس ملة رانين غابد كما لغما غمنا فقال نيجي نبين هو يجون غرتي ملة كوني اختلاس يجون بوتين سججو يختلس الشيطان شيطان نو بوتو يجو كان ملة كون شيطان تو كان سيبوتي صلاة الراي يجو بوتين شيطان نو بوتو من صلاة العبد صلاة غوريجا راخ شيطان نبوتو وذلك أن المصلي قرتي مستغرق في مناجاة ربي ربي تي قرتي حسوا جتا الرب غري قرتي جتا شيطان كا قرتي أتي دبي خنا مرتو في مال قرتي سنجو سيبوتا جيب بوليسو يختلس الشيطان وخ شيطان نبوتو جيب بوليسو من صلاة العبد صلاة غوريجا غوريجا سار راي جبو. رضي الله عنه قال نجدوا. Sakaa jechuun ni himatan alal kuufati warri kuufaa ni himatanii Sa'ad kana Sa'ad ibn Waqqaas kana ni himatan jebo gara Umaritti himatan je fa'azalahu aangoo irraa buuse manni fa'azalahu jechuun aangoo irraa buuse gaa ummanni himannaan inni silaa achirratti amiira ture nama biraa irra godhe istaamalaaf jechuun irra muude Ammaar ibn Yaasir irratti muude fashakkoo gartee ni himatan maal irraa himatan bee zakaruu amma dubbatanitti annahu laa yusinu sallii jambar laa yusinu sallii waan biraatii miti salaata illee hin beeku jedhaniin bar salaata illee nuun salaatu hin beeku jedhaniin tolchu jedhaniin salaata illee faarsalee jechuun Umar ni erge gara Sa'ad kanatti ni erge faqaala ni jeeyya faqaala ni jeeyya Abaa Isaaq jeeni kun yaasaati inna haa'ulaa'i warri kuufaa kun jeeni bar yazcumuuna ni himatan ni ja'an jechumaanan tuusinu tusallii yaa wata salaata illee hin beektu jedhanii si himatanii mee akkami dubbiin salaata kun illee hin jedhanii salaata illee hin tolchu jedhan siin jedhanii akkami jennaan qaala amma ana jee obboleesso yaa boo garte eegasiifuu jeen bar amma ana jechuun gartee duba ani jee obboleesso akkana jee eega gartee na gaafatan jee himu jira amma itti himu seenee jechuudha wallahi fa inni kuntu ani hin ta'e jebo usallii ka salaatu hin ta'e isaanin salaata maal jee sallallahu alaihi wasallam salaata akka nabiyyiitiin salaatan jee laalan isaanumaa kiyyiban irra kaan malee an salaata akka nabiyyiitiin salaataan jebo ma'aakirimu jechuun hin hir'isu jee minhaa salaata isa irraa xiqqolleen hir'isuu jebbaleessu mee akkami salaata jennaa kono usallii salaata ishaa salaata ishaayiniin salaatan akkana jebbaleessu faarkudu jechuun kun amma gartee niin dheeressa jechuu arkuduun asii kun faarkudu jechuun niin dheeressa firra ulayyeeni rakkaata lamaan duraa niin dheeressa Rakkaata lamaan boodaa immoo niin gabaabsaa je. Akkuma nabiyyiin salaatu je. Nabiyyiin salaata lama rakkaata lamaan dura rubaayyaa kana rakkaata lamaan ni dheeressa dura dura ka boodaa ni gabaabsa inni mire. Kanaafuu anis akkuma salaata nabiyyiitti na keessa salaachisaa je obboleessa kun olaal kanaaf deema ganni shaayinni keenya kanaaf deema. Ni jee duba Umar. Akkasumaan si yaada yaa abbaa isaa kanalleen akkasumaan si yaada salaata nabii ni beeytatti si beeka kanalleen akkasumaan si yaada ganti kun dhiiroo ajaa'uma jee aboo ganti gartee akkana si himatu warri kuufaa kun. Fa'arsala maa wajjin isaa wajjin ni erge rajulan gurbaa tokko erge Muhammad bin Maslamaa hajaamu. Gara Kuufaatti ergee mee dubbii tana qoradhu jeeni kaawwa itti erge immoo ganda kana. Rakkoon isaanii maali jee kaawwa. Warra Kuufaa dhaqee gaafate immoo gartee namni ni hojii erge kun jechuudha. Warra Kuufaa kana dhaqee gaafate rakkoon teessan maali kasaa irraa qabdan jeeni. Masjida hundarra deemee gaafata jeewwa. Illaa sa'alaanuu sa'ad irraa gaafatu malee wayasnuuna alayhi. Ummanni hundinuu ni faarsan sa'ad aboo sa'ad nama jabaadha salaata sirrii nuu salaata imaama dhugaati amiira keenya jaba jedhanii himaniif ni faarsan. Faqaala rajulun hayya hatta masjid hanga masjida tokko seenutti iyyuu deemu. Warra gartee bari absi masjidni kun kajaamu jechuun achi seenan. Gurbaa tokkoon lafaa ka'ee yuqaalu ka isaan jaamu Usaama ibnu Qataadaa ka jaamu yukannaa abaa sa'adaa la jaama Yukunaa jechuun gartee kayaamuma jechuun yukannaa jechuun mataa yukunaa kayaamuma jechuun abbaa abaluu abaa saadaa kan jedhaniin jechuun. Kuni haasaati kuni. Eega nu gaafattee eeboo siif himnaa dhageeffadhu jeeni bar. Amma gaafa maal hima dubbii lafumaa kee beeku maal akkuma jechuun eega nu gaafattee eega nu hadartee jechuun nu hadaruu jechuun maal hima nama hadaruu kaa. Eega nu naa himtan malee rakkoo isaa jettee nu gaafatte siif himna rakkoo isaati dhageeffadhu jeetti hima kiyyaa beek. Rakkoon gurbaan rakkoo tan qabu inni isaati. Kiyyumarra kaa'u deema malee. Haaya. Laa yasiiru bisariyyati jee bar. Laa yasiiru bisariyyati jee boo. Amma takkaffaa maal rabse laal. Laa yasiiru hin deemu bisariyyati jechuun sodaataadha jeen lolaas hin deemu waraana ergeetuma ta'aa jeen ganda. Jechuun waraana wajjin deemu jeeni bar. Waraana wajjin hin deemu jeen boo. Ifuma ergeetuma ta'aa malee jeen. Kana jechuun maal rabse ma? Nama sodaata lolaas hin deemu ta'a akka jeen malee. Ammallee maal rabse maayis. Walaa yaqsimu jechuun bisawiyyati hogguu waa nu qooduus jeeni bar. Gaafa waa kannaan dhuftes yaa boo kunoo gartee harka ija laala jeen boo harka harkanumaa suuta laalee fira isaa fa'aa hin jiru waa haqan dalagu jee yaa bareedu haqan dalagu jee yaa boo. Walaa yaadilu jeen amma dubbii biraa fide sadaffaa walaa yaadilu fil qadiyyati jechuun murtii guutuu itti dhufnes jeen haqan dalagu jeen murtii keessatti murtii haqaa nuuf hin kennu jeen mee misee boo waa sadii jechuudha waa sadii irra kaayee bareedu gurguddoo tana saadni jee amma. Amaa wallaahi haqan jee wallaahi laatu anis jeen inni eegee kiyyoo guddaa kana sadii irra kaayee anis du'a matti godhe jeewo du'a itti godhe jee abaara jeewo bisalaas jechuun du'a isatiin du'a itti godhe jee Allahumma yaa Rabbi Allahumma yaa Rabbi in kaana abduka haazaa gabrichi kee kun yaa Rabbi kaazibin kijibaa yoo ta'e jee qaama ka dhaabbate yoo ta'e riyaan jechuun nama agarsiifatuuf jecha hosumaa nama dhageessifatuudhaaf jecha jeewo liyaraahu naas wa yasma'uhu fayastahira bidaalika namni gariin bar laal khaalif tu'raf waan jedhu takka jedhama ree nama nagayaa kana fa'aa arrabsitee maal taata boo beekamta kaa beekamtuu barbaadedha yoo akkana godhatee kijiba narra kaayee taate yoo irraa ri'aan garsiifatuu fi dhageemsii barbaaduudhaaf jecha faaxila muruu umrii isaa dheerisi yaa rabbi jee waaxil faqra jee amma kun gaamana baa banuu silaa dhorkaadha. Namni jiru? Faaxil umrahu jechuun umrii isaa maal godhe jemma laal. Faaxil umrahu jechuun amma isaatu waan inni zallamee fi du'aa itti godhe jechuudha. Isaa zallamee jira bire du'aa itti godhe boo. Faaxil umrahu, yaa Rabbi umrii isaa dheereessi jee. Faaxil faqrahu ammallee miskiinummaatti deeksi, yaa Rabbi miskiinummaatti buusi jee, miskiinummaatti dheereessi jee boo. وعرضه للفتن fitina adda addaa irra fidi jee, isa kana gartee mokko irratti galakkisi jee, yaa Rabbi. اجعله عرضة jechuu gartee isa delga galchi jechuu. Fitinaa delga galchi jechuun curdaa isa godhe jechuu. Fitinaadhaaf ka fitinaa irra dhuftee yeroo hunda gartee hafatanamu, yeroo hunda gartee boleessoo ka mokkoromu godhi, yaa Rabbi fitinaatti gadhiisi jee. Laal, miskiinummaa takka takka kadhate, takka waan miskiinummaa kadhate, takka immoo umrii dheeressi jee. Maas akka inni gartee arzala umrii deebi'ee akkasuma wajjin fatanamu jechuu. Wayyaa baa wayyaan bisee daaraa godhe bar namni yaa boleessoo. وكان بعد إذا سئل. Amma gad dhumarra jechuun du'aa itti qeebalamtee jiru, abaarsi sa'aati kun itti qeebalameeti. وكان ta'e بعد jechi boodani ta'e jee boleessoo إذا سئل hoggaa gaafatame jee boleessoo يقول ni jaaje كبير مفتون jaje. Umriin akkasuma dheerattee jee, umriin akkasuma dheeratteeti mas miskiinummaa itti galakeemtee amma soo fitnaa itti galakeemtee bar, yaa boleessoo hordofe ajaa'ibaati bar. شيخ كبير jaaje, أنا شيخ كبير jaaje, yaa boleessoo ani gartee kunoo jaarsa guddicha jaaje. مفتون jechuun, مفتون jechuun gartee fitinaa ka fitinaan jaarsa fitinaati jee, an jaarsa fitinaa jaaje. دعوة فتن du'aa gartee maali, du'aa sa'aatiin na qeebalame, abaarsaati jechuudha, abaarsaan na qeebalame, yaa boonni kun jaarsa fitinaatii jaaje, boleessoo ajaa'ibaati bar. قال الراوي عن جابر. قال الراوي يا خجاب الرودي سكوني وأنا رأيت أنوني أركي دبيتن gurbaa kana achi booda قد سقط حاجباه kan gartee nyaarri rakkoo fayyee barka namni gudulloo nyaara kana qofa mire kan nyaarri kun rakkoo fayyee على عينه jisaarratti من الكبر jechuun dullumarra kan nyaarri rakkoo fayyee. وإنه hammallee inni akkasuma wajjin jedhan ka dulloomee akkasi jiru ليتعرض للجواري في الطريق joo. يتعرض. ليتعرض jechuun gartee duba dalga gala jee bar, ni barbaada jee bar. في الطريق karaa keessatti, للجواري jechuun gabroota karaa keessatti deemeeti wantoota jee baleessa harkarra babaasa jee. Jaarsa fitinaati bire, fattanamee bara fattanamee jira. يغمزهن jee bar baleessa. يغمزهن jechuun wantoota jee baleessa. Jaarsa fitinaati amala islaamaa guddoon sila yeroo tana maal gooti? Masjida galtee ibaadaa gooti kaa. Yeroo guddoo deemee masjida galtee ibaadaa godhaa fedde, inni karaa keessa deemeeti dubra barbaadee maal godha karaa irratti manguddii jechuudha. Itti goolomte kaa fitina fitina yaa Rabbi fitina fatana hin jenne, jaarsa fatanamaa ta'eeti gaa ni himamaa isa bar du'aa yaa boonnaan nama tana jechaatuma karaa irra deemee harka fuudha dubartii wanta kun kuntoota jedhe fayyaa mati kas jeefu baleessa. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ayyee قال maal jedhuba? لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. لا صلاة jechuun salaan hin jiru لمن لم يقرأ naman qara'eenii بفاتحة الكتاب faatihaa rukni nagaa'e, faatihaa rukni nama gartee faatihaan qara'een rakkaan isaa hin jiru jebbileessa. فاتحة الكتاب kun gaa rukni faatihaan. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Haala gartee duba jumhuura biratti gaa haala masbuuqee rukuura dhaqqabate qofarraa qofti jennu ulamaan baay'inaan jechuu. Sanumaa gartee sheeni akka sheenya biyya teenya walloon sanfaan akka shookaanii faan sanumaa namichi gartee qara'uu qabaa jedhanii yaabbileessa kanuma silaa. Imaamni jilba qabatti kan hundaa. Maayiti? Imaamni jilba qabatti. Jilbee. Hanga sujuudee ol deebi'u kan hundaa kan jilba irratti. Hojii oofta kan lakkaa'atu malee taa'uu maltu jedhee hojii deemu yoo jumhuura deemte lakkaa'uu dandeessaa, guutaan ammoo ol kaatee itti guutuu bareedaa jechuudha hayyee. ويثنون عليه معروفا. Ni faarsan jechuudha, jecha gaariin dubbatan jechuudha hayyee. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد namichi inni seene masjida. فدخل رجل gurbaan tokko inni seene. صلى فسلم على النبي. صلى الله عليه وسلم nabiyyi irratti ni salaamate. فرد. Nabiyyi salaamtaa irratti deebise. قال ارجع. ارجع فصل amma kun maal godhe lama? ارجع فصل jechuun deebiiti salaati jeen. Gurbaan kun gaama gartee مسيء صلاته jechuudhaan beekamaadha. Qissaan Khallaad ibn Raafii jedhanii salaata isaa nama gurbaa مسيء صلاته jechuun beekama gorte, nama salaata isaa malee jechuudha balleessee jechuudha. Ahkaama hedduutu hadiisa kana keessa baratama waan ta'eef hadiisa isaa beekamaadha. Ahkaama hadiisa xumaaninaa waa hedduu takka asirraa maali salaata isaa kana dhaabbachuudhaan waan nabiyyiin irra barsiise kana dhaabbachuudhaan ahkaama waa'ee salaata keessatti akka umdaan laalama jechuudha hadiisa kun hayyee. فقال ارجع. ارجع nabiyyiin deemiti aboo deem salaati salaanni numa jaan nabiyyiin. فرجع. فرجع ni deebi'e فصلى numa salaate itti deebi'e salaata ammaas. فسلم على النبي صلى Deemee salaatee dhufe ammaas hayyee, ammaa ni deemee nabiyyiin. ارجع فصل. ارجع aboo deem salaate salaanni numa jaan nabiyyiin. ثلاثا. Sana sadii jechuu akkas godhe amma. قال والذي بعثك بالحق namicha isaatu gaataraa duraa silaa maal godhu hin beeku jechuu qaba malee akka nama beekuutti jechuudha. Nama tokko wallaala isaatti hin qabda qaba booda baru wallaala isaa guu mirkaneeffate yoo itti himte maal godha? Qaama qalbii isaa dhageeffataa malee hanga wallaala isaa mirkaneeffate numaan beekaaf ta'a deemsa salaatiin ma jaan nabiyyiin, numaan beekaaf ta'a yoo gartee mee dogoggoraan dogoggoree balleessee masirri deemee salaan inni maal balleessee manni gurbaan xawaayinaa waliin laaqu jira, xawaayinaa balleessee mataa lamaan tuttuqe jechuudha. Maa jee balleessee nabiyyiin maal jeen tatti yoo barsiise? ما أحسن غيره بعد. Ammoo gaafa irraa jibbaannaan hanganumaan beeka jeeyyaa hanganumaan beeka jeen. Amma namni jima idaa qumta ila salaati jee tartiiba irraa itti himee jira. Idaa qumta jeen bara guu kaate gara salaata salaatuudhaaf maal godhe jeen. Fakabbir Allahu akbar jii hidhadhu jeen takbiir ta'anii irraa maal kunidha. Taaka. Summa qiraa eegana qari maa tayassara maaka minal quraanii waan si hojii raafee jechuun gaa faatiyaadha. Summa qiraa minal quraanii gartee waan rabbi si hojii raafee ummul quraan jechuudha. Summa qiraa bi ummul quraan jedhee waan biraati sanii fasara. Ummul quraan qaraate jechuudha. Eega ummul quraan qaraate immoo maa tayassara maaka maali. Maa tayassara maakaan gaa eega faatiyaa qaraate booda waan biraati jechuudha. Rukuniin ammoo faatiyaa. Akkana jeeboo. Eeganaa rukuu jilba qabadhu. Tatma'inna. Jilba kana irra turii jechuudha. Hangam takkatti hattaa tatma'inna hanga ziq qaamni kee hundi iyyuutti irra turu qabdaa jechuudha. Xumaa'inaan dirqama rukuniidha waan taateef. Hayyee. Eeganaa jilba irraa ol deebi'i hattaa taata dila amma gartee wal qixxootuti qaa'iman haala koonika qaa'iman. Amma ilaala oduma jilba irraa ol deemtu gadi hin deebiini hogguu jilba irraa ol deemtus ziq jechuu qabdaa jechuudha odoo gadi hin deebine jechuudha. Hayyee. Eeganaa sujuudii jeen boo. Hattaa tatma'inna jaalisa saajidan sujuuda keessatti ziq jechuu qabda jeen boo. Sukuun baada xumaa'ina jechuun sukuun baada harakatiin jechuudha. Sukuun baada harakatiin jechuudha. Gartee yoo xiqqaatee gartee hanga subhaan rabbi alaalaa jettu tara takka illee taatu. Hayyee. Eeganaa irfaa jechuun mataa kee ol fuudhi. Itma'inna jaalisan jechuun amma sujuuda lamaan jidduutti baan amma sujuuda lamaan jidduu jechuudha. Summa maal jettee? Wafaal zaalik jechuun kana dalagii jeen buleessa fi salaatika laalma fi salaatika kulliyaa jechuudha. Salaata kee hunda keessatti kan godhafte jeen fi salaatika kulliyaa jechuun maal kun maal bana masti fi rakaatii qaabar rakaa tokko qaraa silaa nabiyyi nama godhe rakaa tokko qaraa seeti wafaal zaalika fi salaatika maal bana sitti fi rakaatii kee jechuudha rakaata kee kaafe hunda keessattu kan godhe jeen gana kanumaa deebi'aa mire kanumaa deebi'aa bara rakaa tokko qaraa seeti gana akkanuma dalagee jeetti mee jechuudha. Akkana jee abboleessa. ولم يذكر له عليه الصلاة والسلام بقية الوجبات في الصلاة كالنية والقعود في التشهد الأخير لأنه كان معلوما عنده أي تكاو راوي تراجع في راوي قاف سمعني نبي ما قول جرا فايد برسي نجي صلاة خير خلد بن رافع كان حديث كون حديث کرتے صحیح موسی صلاة ہوئے چورام بے کما اقام صلاة ہدو تو کرتے اثر راو بتا مجے بر رکا کرتے رکنی تھی کون کم داتے جو ہے eega amma gartee wallaala isaa kaa hanga wallaala isaa hubatutti haanuma ofuuf jettee ta'a hanga inni mirkaneeffatu kaa ogguusan qalbiidhaan sirra dhaggeeffata qaamaa qalbii namni gariin haanuma beene niin beekaa bitaa yoo wallaala isaatti garsiisuu qabdudha jechuudha. Hayyee fikraati garra waan dubbii ajaa'ibaati. Anuu qaala ni jedhu sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin ni ta'e. يقرأ نبي ني قرأ في الركعتين أولى ركعة لما درا خيسن ني قرأ صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين لال ركعة لما درا ما قرأ فاتحة في وسورتين سورة لما قرأ سورة برات يتأول قرته في الأولى يتأول ني ريس في الأولى ركعة لما قرته أما ركعة لما درا خيسن ليه تمر ريس درا ريس جو ويكسر الركعة الثانية خبودا خيسن ني جواب سجيب ليسو akkami beekan gamana akkitti beekan kana jechuudha. Guyyaa takka takka maal godhan maal wajjin? Oduma guyyaa qaroo jirutu guyyaa takka takka ayata garii maal godhan? Ayata garii ol fuudhee qaraa. Dhagee immoo nageenyi quraan qaroo jira akkasi beekan jechuudha. Hayyee. Wayya qaroo mallee ni qaraa fila asrii keetti illee ni qaraa. Amma gaa kun gaafa garii ol fuudhee dhageessa. Gaafa kan maal hin beekan jenne reefu dabarsine bire gaafa gariis. Areeda faa kalalloo areeda faa kasasoo harkan jechuudha. Wayesmuu laayata ahayyaanan jebaleessa. Hayyee. وكان النبي طويل يجون خدر في الأولى ركعة درا خيستي ويكسر في الثانية ركعة لما فهموني جواب لا ركعة درا حكمة مالي دريسة كوجي ركعة ركعة درا دريسة نمني منا بطل فتير فجأة ركعة بايدنا نمني منا طل فتير ودوتي هنقر فتي إمامني خدر درا خدر دريسة كوباجو ركعة لما درا خيساو أكن نمني خا كوبت يجو هاي يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح صلاة الصبح رايس خدرا مال قول أكن دريسة جو دريسة جو ويكسر نجواب في الثانية هلا ما فاقش نجواب ساجبه سنة نكسي أيه أم الفضلين تنيته سمعتني لجيسة نبي يجي ساقرو والمرسلات عرفا ساقرو لجيسة فقال يا نبي لقد ذكرتني أكن جب نيادي جيبت يتمبر ابن عباس بانتي کرتے وهو ابن عباس كان ساقرو يجي لقد ذكرتني يا ابن عباس نيادي جيبت يتين بقراءتك هذه سورة نقرو خيتين إسين تون لآخر سورة سورة آخر وان نبي رجع يتين من رسول الله رجع ربي راوين رجع يتين يقرأ بأشياء إسي کرتے سورة خنا قرأو صلاة المغرب خيت في بيتي کرتے مزا خيت ساقرون رجع يتين بو. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكنا وأما قول أغرتي خرج إلينا رسول الله وهو عاصب الرأس متى سهل إليه فمأمرنا لأنه خرج من المكان الذي كان راكدا فيه إلى الحاضرين وقول عائشة أنه الزور يجمع مأمورنا لها أنها كانت في المسجد جبل هاي ما جته أما لا صلاة المغربات يجي صلاة المغربات هو. Kun suuraa akka mursalaati kanaaf itti qaraabuu ni danda'ama jechuudha. Sila yeroo magriibaa sun gabaabduu illee malee suuraa akka mursalaati kanaaf illee itti qaraabuu ni danda'ama jechuudha magriibaa. Tituqee. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي النبي يقول على نجوته يقرأ قرأ جبر في المغرب على نقرأ نجت المغرب كيدته بيتو بيتو ولي قرتي سورتين الطويلتين رتي سورة قرتي لمان ديرتو ده قرأ نك جبل سورة قرتي ما تن أعراف في ما إذا جنني سورة أعراف في ما إذا خنا قرأ نك إيش كيس قرأ جرما سورة كنا المغرب كيدته سورة لا كنا غاب قري سورة من إيرتو خنا فاتي قرأ جت قري كنا جو takka gartee suuraa yuunisii fi gartee suuraa nisaa'ii jechuudha. Waleessin muraadu gartee ma kun baqaraa jechuudha itti fayyadamni kun baqaraa fi irra dheertuun barbaada sila baqaraa fa mire baqaraa fa kana fakkaataa immoo waleessin muraadu wal baqaraa wayila laqaala bixuula axxiwaal jaa sila. Waxxuula min zaalika gartee maantan hiya al aaraaf amma suuraatu aaraaf jechuudha. Kana waatonni tabeena nisaa gartee atuqulu minhunna wajii wa beena adada aayaati al aaraafi aksaru min adadi aayaati nisaa'i. Aaraafi fi maayidaa jechuudha. Ayyee. Yeroo hundaa miti yeroo takka takka suuraa dheertuu ni qaraan jechuudha. Yeroo takka takka. Adda fuudhuu ni dandeessa kun adda fuudhuu ni dandeessa jechuudha. Adda fuudhus rakkaata lamaan keessa akka rakkaata lamaan cina tokkotti qaraatee jechuudha. Maal jette bala isa? Maal jette? Sallallahu alaihi wasallam ayyee. Nabiyyiin gartee akka qaroo ta'e filma magriba keetti suura xuurfaa qaraa ajee kunoo. وانا كان يجو قرتي سورة مفصل كان يجو قصار مفصل واني طوال المفصل كان قرا جيبو والطرفة سورة الطرفة جو غاف غري هنا سورة اولي قري جو غدي قري تو جرا هنا حال مغاما يرو غاف غري غاف يرو ما غن نفانا غدي مغرب يرو ديره تو جرا غري غاف غري غاف تو جرا gitu koto komo dari sini karuni ndame jo ayya surah berdia beraka temo ya karo ya yul kafirun apa qul wallahu ahad fa qaraja gaaf gari aja ayya ترى في بعض الأحيان جنا كنا مالا منا في بعض الأحيان قافة غري سورة دير تس نكارانجا قافة غري أيه نيجي صليت ني صلاة خلف أبي القاسم نبي بدني صلاة جي أتمت جوني شايني صلاة فقراني كره دو نبيين انشقت كان جري إذا السماء انشقت خنفان نقرأ صلاة سجى فسجد سجود السماء سجود قبدي بريزين فسجد جون کرتے سجود تلاوة جو Hindeemu jedhanillee sujuudu irra hindeemu jedhe sujuuda achi keessatti kun suuraa san qaree hatta alqaahu jechuun hammaan gartee nabiyyi kun namutti du'ee jechuudha maanaan hangaan du'utti jechuudha. Kana jeemoo Abil Qaasimin kan Nabi Muhammad baana. Alaatamata jechuun hatta alqaahu jechuun hammaan du'utti jechuudha maanaan. Ayiti. Hangaan du'utti nama gariitu suuraa kana guu qaraan sujudul tilaawaan hin jiru warra jiru jedhe san irratti hin qaruufi hangaan duutti gidee suuraa san qaree sujudu isaa hin dhiisu jedhe nabiyyi isaa sujudu arkee jira. Maal jette balleessa? Ayyee. وسلم كان في سفر نبيين في سفر بلتو خيستي فقرأ في صلاة العشاء في إحدى الركعتين ركعت درا خيستي كرے جے چورا تک وتینی والزيتون فصلاة سجدا بغری أيه رواية كبرى خيستي نجي أحسن صوت منه نبي سكلي بريد کو وجے گاو او قراءة کو قراتي کرو جے بلے سن مکسر تل چور کر رہی قال في كل صلاة صلاة تخيت نبي ني کرا جے وہ اما وجو کرتے نبي ني کرا جے فما اسمعنا و نبي نو دگیسی اسمعنا کو سن دگیسی وما اخفانا وان نور رادو اسما سن رادو اسما كان جو صلاة جهرية ني گوري جهري گونه جي خني اخفا گوري مو دو اسنا جے بلے سو waan inni nurraa dho'ise jechuun kaa salaata guyyaa fa bana bara salaata inni wanna qaree sagalee qabatee qaree nuti qabannee qaraana jechuusaati. Hayyee. Ummil Quraani ammoo gartee maali malaan waajibni qabe rukuniin ummul Quraan muka faatihaadhaa mere yoo irra dabaluu baatte salaanni kee ni deeman ta'u salaanni kee guutuudha yoo itti dabalatte bareede jechuun malee wa illam tazid yoo dabaluu baatte alaa ummil Quraani jechuun faatihaa qofa yoo salaatte salaanni kee maal ta'a guutu ammoo rakkaata lamaan dura فاتحة مليس وان برات قرو بريدا ما تيسر من القرآن هاي سيب جيسي يبو وإن زيد تمو يو دبرت فاتحة برا سورة برا دبرت فهو خير لك سما غاري تاتي يبو انطلق النبي صلى الله عليه وسلم نبي نديم في طائفة يجو ما طائفة نديم من الصحابي صحابة سرقتان يجو عامدين حالك قصدا تانين سوق عكاز مقالا عكاز تك ديمن جبو قد حيلة حالة أرجمي جرون جت بين الشياطين جنوتا في وبين قبر السماء. Jidduu gartee oduu samiidha haala dhorgamee jiruun jechuu. أرسلت عليهم Haala isaa irratti gad lakkifamteen jee ashuubu jechuun gartee qaanqeen jechuun gartee rasaani samii irratti hamu itti haramu kana jechuudha. Rujuuma lishiyaatiin iyyuu san rabbiin. فرجعت الشياطين Shayxaanonni gartee ni deebi'an guusa duraan gaa samii ol ba'anii waan dhageeffatanii amma maal godhan jidduu kanatti ni dhorkamtee jechuudha. Ol bu'uun duraan ni dhorkamu numa jirti zamana wahiin bu'uu kana keessa maal jennan ni jabeeffamte dubbiin hiraasaan ka'a. Tiisi qaanqeen jennu kun kaabara saaruu kan darbu kana samii irraa kanaatu shooba jaama. Akkana jee abballeessoo gartee duris gartee dhorkaan numa jirti gaafa immoo wahiin buutu kana keessatti maal taate jechuudha. Daranuuti hiraasaan ka'a tiisisi akkaan jabaatee jechuudha. Sababa kana boo dubbiin akkana dubbiin waan biraati malee dachii keessa waa argamanii haa barbaannu jedhanii barbaadu eegalan boo wayiitu argame jedhanii. Hayyee. فقالوا نجان حيل بيننا وبين خبر السماء ما لكم maaltu nu sabate jambar قالوا حيل حيل بيننا وبين خبر السماء ol deemnee waa dhageeffachuu dadhabne jambo maleekaa jala فأرسلت عليهم ana shuhubu xiyyiitti nu dhoon jambo xiyyiitti nu dhooni ol deemu dadhabne jan qawwee nu galakkisanii ni jaan ما حال بهم بيننا وبين خبر السماء أبو أبدا وهما جرى مالي دجي ترى نجيها متي جن دبين تدري متي يلا دبين تدري ولا جوالد جنبه هاي وهي دجي خانت أرجمي فدري بوجان دجي ترى ديمني خبر بانو جنبه وهي دجي خانت أرجمي أبدا نجيها متي يعني دجي خانت ديمني خبر بانو جان مغاربها مشارق الأرض ومغاربها دجي ترى بحر رانجر يا سكتو إيجالني جوار بادو وهي دجي خانت جرى أبدا جنيو ما هذا الذي انظروا ما هذا الذي خبر بانو جان ما لي ونكون جنان ما ada dubbi خبر بانو خوتا يعني يانجي جدي جايزة فانصرف أولئك الذين توجهوا نحو تهامة warri gaa kara gammoojjii kana barbaaduu deemee eegalee jechuudha. Warri kara gammoojjii kana bobbee jechuudha bara bobbaan kara gammoojjii kana bobbaate eessa dhufan? Ilan nabiyyi jiqa. تهامة إلى النبي Nabi sallallahu alaihi wasallam nabiyyi dhufa kara hunda haa biyya hunda yaa keessa yaa'uu eegalanii warra kamtu dubbii qunnamee jiru. Warra kara gammoojjii kana kan yaa'e kana qunnamee jiru jinni nasiibii na kajaaniin jechuudha. Hayyee. وهو بنخلة عامدين Isaa gartee bakka naklaa jimu maqaa bootaati nabiyyi jiru jechuudha. سوق عكاظة Eh. إلى سوق عكاظة إلى سوق أوكاز جن عامدين هلا خقبدن خقصدن تاني إلى سوق أوكاز جن مقالا أوكاز كذا جو وهو يصلي بأصحابه أما لا النبي صلاة جرو يجو صلاة الفجر صلاة جرو فنسان ما ولما سمعوا القرآن أما وأمر بدن كم نقرأ أركان ورد فني أركان بوا هذا دبين تاني جاني دم لقي فتم القرآن فلما سمعوا القرآن لقي فتني القرآن دبي جاب تاني كا قالوا نجان هذا هذا والله الذي بيننا بين خبر السماء أبو خنا دبي تاني جان دبي نو في كرتي سمي دخوتي تنا جان بوا دبي نو بيسا ذلك حين رجعوا Akkasi fira dubbii quraana dhageeffatanii ilaala. Quraana dhageeffatanii gayyanii achumatti amananii ganda galanii daawwar walanii bara bara dubbii ajaa'ibate. Ganda isaanii galanii jechuudha. Ni jaan يا قومنا yaa qoo inna samiinaa quraana ajabaa laalmeera. Arruma dhageeniiti ummatti maal godhu dubbiin tun ajaa'iba taate amananii jechuudha. Galanii daawwar ummatti galanii ganda daawwar jinnoota isaaniitti jechuudha. Hayyee. يهدي إلى الرشد Karaa qajeelloon nama yaamu fa'amannaa biyya nuti amannee jira bala isa jedheen walannoo shirika birabbina ahadaa waa shirkii irraa fagaanne jan kana booda nuti. فأنزل الله Rabbiin akkasii buusee qul uuhiya ilayya jedhal. النبي صلى الله عليه وسلم قل أوحي إلي أنه سما نفر من الجن كذلك سورة خن ربي بوسي جبل إنما أوحي إلي وانت نبي واي ولا مسمى لك جيش سنة سنة وان سنة حسن سنة بر حسن سنة حسن سنة ربي ما قولي واي تقولي جوا هنالك يجون أجتيجو إدو سنة تيجو إيه هنالك يجي جا هنالك يجون ظرف مكان ما إدو سنة يروزن يرودي بيرجو لكن فتني بكت تقلني يجو إدو سنة يجو أما ظرف مكان هوني إدو يجو iddoon sun bakkatti quraana dhageeffatanii karaa ganda isaanii deebi'anii daawaa godhuu eegalanii yeroo. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Hayyee قرأ النبي صلى amma gaa wanni si fidee maali inni wanni si fidee maali wayi jinnoo bar wayi jinnoo taane uumuu deemu inni maali fidee inni sitti. Salaata jaarii maala namichi ol fuudhee subii keessa maal godhee salaata ol fuudhee qaraa kanaaf deeman ni dhageeffatanii jiran jennu. Hayyee عن ابن عباس رضي الله عنهما قال anan qara nabii sallallahu alaihi wasallam nabi jenni qaree fiima umri jechuun waan ol fuudhuun ajajama keetti ol fuudhee qaree taa akka. فيما Wasakata jechuun asarra jechuudha. Dho'isee qaree fiimaa umri jechuudha. Ajaja kun wanti nuti ajajaan godhe malee akkuma nabiyyiin godhe jala deemu sunnaan jechuudha. Wamaa kaana rabbuka nasiyyaa. Rabbiin kee gartee duban taane nasiyyan jechuun gartee khadii sun taane jechuudha. Rabbiin kee dagataan taane rabbiin dagataan taane waama rabbiin itti eeyyo godhaa nama Muhammad jechuudha. Kana jee baleessa. ولقد كان لكم في رسول Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam rabbiin dubar erga isiniif ta'ee jira jee ergama rabbii keessatti uswatun hasanatun hidhannaan gaariin jechuun bu'aa salaata nabiyyiin jaarii godhe jaarii godhaa jechuudha. Kan nabiyyiin ammoo sirri qarees sirri godhaa jee baleessa nabiyyi waan takka illee waa biraa dalaguun qabu waa hidhaan godha. Hayyee عن ابن مسعود رضي الله عنه annahu أنه جاءه رجل gurbaan tokkotti dhufe قال ni jee. قرأت المفصلة إذا قرأت المفصل كان وان قرأ جنبه ركبتك كنت في تجي إيش رأيك له تورا سورة كا واق أفكار رأيك له جمع قرأ ركبتك قفت تيجي كده قلوا بالناس تيجي ما جينا مني كهز شير أيبو ولا القرآن ولا سيد يعني بر القرآن ماله هز قوت هز جيتون أتهز هز جين أتسريو يعني بر نجر جرسي تاجي يعني بكو كولوتي هاي القرآن ولا سيد يعني بر يبو كهز شير يجون كرتة دوا جر جرسي ولوتي يجوا أكيد ولو نم جر جرسي تاجي القرآن سوتو كرو قبضة يعني بر لقد عرفتني بيخجي أن زائر يجون سورة والفكات جي صلى الله عليه وسلم سورة نبي ولك إنديسي كارو جيني بر ولك إنديسي كارو نبيين بينهن يجون جد ولك إنديسي يقولون بينهن يجون نبيين فذكر الله 20 سورة ديدم دبتي خنا نبي ولك إنديسي ركعته صلاة كيسي كارو يجو مفصل را وكين يعمل في كل ركعة نبيين تبيا سكر كراجة وكين يعمل الرحمن في نجمي فاغا سورة كيسي الرحمن كره يجون ركعته كيسي الرحمن كرا ركعته أنو تو نجمي فا ركعته كيسي يو إقترب كره ركعته أنو على حقته فاغا دبتي كم زارياتي في طوري فاجو واقعة في إيه نون فاغا سورة دي دم كان دبتي ما تولفكات سورة له فكات ولا ديات ديرنا في جابن تغيرت جو ركعته غيرت ركعته غيرت ما كنا كنا ريمله وكذا كبر ركعته كنت كنا يعني أيه نزايج سورة له والفكات جو ولا ديات جو ديرنا غيرت في طوري جو صلى الله عليه وسلم سورة دي دم لك أيام سورة لك والفكات تاكمل على فكرة نجمي في أنا كنا نجمي في اقترابا حقتي في زارياتي طوري في واقعة فنوني في أقسم الله نازياتي في ويل المتففين في أبسا في مدثر في نير وأنا كمدثر في مزملي كنا في عندنا مال وولد دي أتى سورة لكم أنا يجي أيه أنا النبي صلى الله عليه وسلم نبي كان يقرأ خقروته في صلاة الظهر في الركعتين الأولى ركعة لمن درا خشن النبي يقرأ وسورتين لال أكن يجي سورة ركعة لمن درا خشن فاتحة في سورة لمن براد دبلت جو خبودا خشن تيمو ويسمون أم الكتاب مقراجة ويسمون الآية ويسمون جل دقيسة الآية جل آية دقيسة قريب دقيسة جي كسب بينه جزاتي مما ما لا يطول أما لا ركعة لمان درا خيسر ليدا خمر دقيسة ما ركعة لمان درا خيسر ليدا خدورا دقيسة أيه وهكذا في العصر عصري هاي تقود لقى جي وهكذا في الصبح صبي سكسم جيب بليسو وأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أمن الإمام آمين يو جي کرتے کو امام تی کو آمین جے اسنس آمین جا فإنه من وافق أما كون قام على ستة وان براخيت إمام جل ديمني مي تبرزني وان إمام وان براخيت إمام جل ديمت أسخيت إمام أكم قط إذا أمر الإمام فأمنون سلافاتي نسيما زلالا إغني آمين جي جاي تقب ديمي قالوا روا برات ما جابوا إذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا ما جو فقولوا آمين آمين وجيجو آمين ما تدي هندنو تآمين إماماتيس تومتاتيس تمليكالي قاو وجيجو ووافق جبري قال تناو فامنوا ازي هم مال مال إذا بود جاء ودون تاني وجب جانجي جمك أريني نيجو تكين ديتي يجي تمالي روايات itu إذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا آمين إنس آمين جاء إسني وجين آمين جاء جمله كذا كذا جوا موافقة آمين وتآمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه ما تقدم من ذنبه دبي جاء هو بتكو ترى ربي نمر على ملا دريدو أيه صلى الله عليه وسلم أيه نجي إذا قال أحدكم تقوم كيس نبغاجي آمين قوجي ملائكة سمي كيسا آمين جتي فوافقت إيداهم والأخرى قول كنم تجبر غفر له ما تقدم من ذنبه أكرني وقول كنم تجبر إيه إيداهم وجهك آمينين تنابيتون وجو والقول نجوكتك إيه غفر له إسامني أرى رمضي دين تدبرت إسامني أرى رمضي جو إيه نوه ملائكة غايبه أنت آمين جنة بري ملائكة نت آمين جتي أنت آمين جنة بري آمين نقول كنم تجو كتك تقول كم إيه أما جمع صلاة جنامي خوا ودن ده جمع كان مرة جنامي جمع masjid kayak salah tuh berkata kagu amin jeni berarti berkata ka amin jen malaikat samira amin jen nanti bima tadi gitu kalau kata mana kau teju kalau kau teju hai ye malaikat wama yaram junud rabbi kailaw jewe ga junud rabbi bi ورا صلاة كان يجي نوجي آمين جنود يجو أيه جوار قصدي جوار ملائكة جنود ربي يجي بيجو كان يجي بريزا عن أبي بكر رضي الله عنه أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم نبي جتني جيني كن وهو راكع حال ركوع كن ورتي بيجي أبو بكر كن فركع ركوع جلبه قبل يجيبه قبل يصل إلى الصف أدو بيجي صف جيني ما قريبه أدو صف جيني. Riwaa biraatti akkamitti hafuura haaraa jecha khamsaa fi kanaa jechuudha. Nabiyyiin dhageeti isaa hafuura haaroo isaa khamsaa kana dibi godhe jechuudha. Maali yoo akkasii reefu hafuura haaroo akkasii sham jechuudha nabiyyiin gaafatee jechuudha. Jilbanii dhaqqa badda jee fiigaa dhufe akka manni fiigoo nama hadiisa kana qabatanii bar manni kan naana fadhu fiigi jedhanii naana fadhu jedhanii akkasii fiigan laaluma jilbarate jechuudha. Osoo saffii hin dhufin achuma achumatti hidhatee jilba qabatee jilbaan deemaa dhufe laa inni raama. Haaya. Nabiyyiin maal jee yaaboo? Nabiyyitti ni hime faqaala nabiyyiin ni jeen nabiyyiin. Ammoo gartee ee rabbi bolola si yaada bulu wanni kee kun silaa isiin bololalleedha bololli keeree bololuun baa garee bareeduma bololli rabbi si yaada bulu ammoo walaa ta'uut maal jallaan walaa ta'uut hin deebiin walaa ta'uutiin kun waa hedduun malala walaa ta'uut jechuun hin deebiin maal halfi saffiin duubatti maal immoo saffiin duubatti jilba qabattee deemaa dhuftee saffi seenuu kanatti hin deebiin dhorkamu dhorkaa miti dhorka kan biraa immoo masjida salaata irraa booda aantee jechuudha hanga hafuura hartutti jechuudha isa hafuura haruu bira dhagee jira isa hafuura haruu jechuudha hanga hafuura hartu booda fiigutti hin mudini yeroodhaan yeroodhaan masjida koottu jechuun wanta waree akkana jechuudha akkana jechuudha limisli haazil infiraad jedhanii gosa fi oolli ta'anni ilaa haazil waqti jechuudha booda aantee turu oil israa'e jechuudha inda tahariimi takka hogguu hidhattu kana jirjiruu kanatti jechuudha. Kanaafuu walaa ta'uutiin waa hedduu qaba malaa bire akkana jechuudha. Amma gaa nabiyyiin isin maal jenni isa kanarraa walaa ta'uu jechuun bar ittiin deebiin jee waan kanatti garuu salaata kana deebisee jenni jumhuurri ulamaa jechuudha baay'ina ulamaa'in walaa ta'uu jeen malee ganaa waan akkanaatiin deebiin jee malee salaanni irraan tanaa kun siin taane irra deebii wayii jeeni ree jeneni ree asirra dhaabbataniiti adaanni yoo jilbarra qabate salaata jilbarra yoo qabate namichi garuu jilbaan odoo ruku'aan duratti jilba godhuu san sirrii miti dhorka irraa. Ammoo jette jilba qabate kan nabiyyiin gurbaa kana hin deebi'u jeeni salaata hin deebisee jeeni hin deebine lakkaa'ameef lakkaa'ameef achirra dhaabbatee lakkaa'ameef jedhanii namni yoo jilba irratti dhaqqabate odoo imaamni duraa hin deebiin jechuudha. Jilba irra dhaqqabate maal ta'e jira? Salaanni isaa rakkaan sun jechuudha. Isa dhaqqabate jechuudha. Kanaafuu kafaatiyaan dirqama jennuun sun ka jilba irra dhaqqabatte kun keessaa maal ta'e jechuudha. Keessaa bahaa ka jilba irra dhaqqabatte kun baay'ina ulamaa jechuudha. Baay'ina ulamaa'in kamira jiramoo kan irra jiran. Ammoo ulamaa'in gariin maal qabatan asitti nabiyyi maal jedhani walaa ta'ud jeeni bar waan irraa dhorke takka akkam irraa godhuchi dandeenya jenni irraa dhorke dhorke moo maal irraa hin deebiin jeeni waan irraa dhorke takka nabiyyiin irra hin deebiin jechuu asirraa namichi beekee salaata isaa irra deebisuu deebuu mala nabiyyiin ni use malee salaata kan gartee ni lakkaa'eef fi lakkaa'ee hin dubbanne bar rumaa use rumaa use malee waan irraa dhorke takka irratti hukumiin akkamitti sabattaa jaaniitiif akka isheen biyya teenya alimni guddaan walloon sanfaan irraa haasootti jira shooqaan waan hin maaliif faatiyaa malee salaanni namaan hin jiru Faatihaan ruknidha. Namni jilbarra dhaqqabatees faatihaan qaraane. Rakaata faatihaatti hin qara'in san odoo jilbarratti illee dhaqqabatee. Asirra dhaabbannee hadiisa nabi irraa dhorka kanarratti kana ragaa godhachuu hin dandeenyu. Namichi ka jilbarra dhaqqabate san illee maal godhuu qaba rakaa tokko. Lafaa ol ka'ee fidu qaba. Qawliin jabaan kanaa jaa ka ragaan jabeessu. Sheeni walloo akkas jaa hedduu irraa haasawee akkas jaa. Ammoo mazaaba jumhuuraa jala deemtee kaa baay'een ulamaa jala deemtee yoo jilbarra dhaqqabatte salaata kiyya dhaqqabatte jettees. San jala deemtee rakkoon qabu jechuudha. Ee akkas jennee malee yoo san laalle ma laal kamti yoo ammaa yoo san laalle namni jilbarra dhaqqabatee asitti nabiyyi bartuun deebiin jeeni dhorkaa jira dhorkaa kana dhaabbannee akkamitti akaama sirra sabachiifna jenna. Sabachiifnaa kanaafuu yoo jilbarra qabattee jilbarra dhaqqabattee faatihaa keen qabaree ati ol ka'iituma ragaa kee itti guutii jechuudha. Ammoo jumhuurri ulamaa'ii hadiisa kana maal jiran baay'ina ulamaa'in namichi jilbarra dhaqqabate masbuuqa jennaani jilbarra dhaqqabannaa maal ta'e jechuudha ragaan sun isaaf lakkaa'amee jechuudha jiran. Masheenii keenya walloon tokko faana hidha. Shawqaaniin takka faaniin akkasuma isheen wakka shawqaaniin faaniin ni hidan. Kasii boo. Kibulla. Haya. Maayit. Ati. Mee kamtu tirfite yoo? Ka jilba qabatti sun ni daawwaneera. Faatee qarate yoo?